Baga sinin gahee jedha sin hundaani, kunoo nurra dhufee ji'i Ramadaani. Alhamdulillaahi, galata Rahmaani, ji'a isa keessaa buufame Qur'aanni, ka keessa ergamaan Nabiyyal Hudaani, ka keessa addaan bahee dharaa fi dhugaani. Kunoo nurra fidee Gooftichi guddaani, ji'a isa keessaa hidhamu sheyxaanni, ka keessa cufamu yaa'akii azaabni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni, ji'a awwalasaa buufamu Rahmanni, ka awsaxi isaa magfiraa Rahmaani, ka aakira isaa hataqamu namni. Yeroo kan rafuu ni jabaata gamni, hin daguu hirribni, afaansaa Qur'aanaa. Wagfir lanaa waliwaalidinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله، galanni keetuma, ati nu milkeessi Ilaahi ufuma, ji'a khayriin isaa akka baatii kumaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu obboleeyyan keenya qaqqaalii gaggaarii? Baga jiraattan. Alhamdulillah, nus jirre, galanni Rabbii keenyaan badin walit deebinee jirre nagayaan, galanni kan Rabbiiti. Insha Allahu ta'ala, sagantaa teenya tan gaafii deebisaa tan guyyaa irraa ni eegallaa. Isinii sangaa dhuma sagantaa tanaatti share waliif godhaa nufaan akka turtan abdii qabna. Kara sagantaa kunne insha Allah. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffiin qabaa. Gaaffiin kiyya tokkonetti. Niitiin bira dalagu yeroo mara soogidda mana keessa facaati jetti, soogidda yookiin ashaboo. Anillee mana keessa facaasa. Soogidda mana keessa facaasuun kun rakkoo qabdii narratti dilii qabdi? Maal facaasa? Soogidda mana keessa facaasaa ittiin facaasanii si rakkoo ni warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleettiin teenya waan jettu, gaafii intaloon bira dalaguu guyyuu soogidda mana keessa faffacaasiyatti, anillee niin facaasaa, maali dubbiin tun? وهذا يا إخواني، wanni takkaleenuu gartee soogidda mana keessa facaasaa, midhaan gartee qoloo akaawaa ala gabbaa faffacaasaa, mana keessa faffacaasaa، هذا كله من الشرك، shirkiidha. Laabudda gartee godhuun qabdu ukti teenya. Kanaafuu wanni kun يعتبر من الشرك. Isaan feetu gartee tasitti haa facaafattu, walaakin isin mana akkana nama akkanaa kana gartee biraan mala dhawachuun gaarii. Inumaa soogidda facaasuu feedeesi manuma sii dhiisanii deemu, dalagaa bikka biraa barbaaddachuu akkas. Hayyee, gaaffiitti aan tocceen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gaafiin kiyya akkana jaa. Akka fatawaa keessa kanarraa dhagayetti, namni tokko osoo gara qiblaa deemu jiru akka jedhee hancufoo achi garagalee Fidanaa isin irratti barbaada. Gaafiin obboleessa keenya waan jettu, fatwaa keessan irratti amma duratti qiblatti achi garagalanii hancufatufuun hin jiru jettan. Odoo gartee lafa deemnu kas jeeme, odoo gartee lafa deemnu gartee tufuu danda'ama. Qiblatti achi garagalanii salaataafis, salaata odoo salaatu jirtu gamas achi tufuun dhoorkaa, ممنوع san hadiis sayyaati. Karaa wayta deemtullee qiblaan gamana jiraattee qiblatti achi garagaltee odoo deemtu aaktu jetteef dura tufuun dhoorkaa. Kunilleen riwaayaa gartee Ibnu Khuzeymaa, Ibnu Hibbaan, Nasaa'i ni qabanii jechuudha. Hadiisni sayya. Hin ta'u jechuudha. Tanaafuu لا يجوز. Sheekh Muhammad Wallollee sayya godhee, Albaaniillee sayya godhee, hadiisa لا يجوز jedhan مطلقا. Namni gartee يوم القيامة namni gartee odoo karaa miilaan deemu qiblatti achi garagalee aakiituuf, gaafa qiyaamaa asirra wali qabamtee kaa, gaafa qiyaamaa asirra wali qabamtee kaa jechuudha. Tanaafuu لا يجوز hin dhoorkaadha, shari'atti dhoorka. Odoo garaa karaa deemtu qiblatti achi garagaltee tufuun dhoorgaadha, haraam, لا يجوز. Maasha Allah. Hayyee, gaaffiitti aan tocceen. Salaata keessattuu. Salaata keessatti illee haraami dhorkaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii tokko qaba sheeka wantu dhibeen maal irratti ol mormini. Umraa deemnee nama wajjin umraa deemnee sa'aatii magriibaa seenne. Hammaama dhaqnee wadda'annee sa'aatii magriibaa seennee xawaafa geessinee wayitanu safaaf marwaa naanna'aa jirru ishaa'ii asaananii iqaamuu ka'an wayitanu safaaf marwaa lama nu haftu iqaamuu ka'an achiin fincaan na qabee jedhe inni ka wajjin deemnu suni. Fincaan na qabee jennaan ani gabbaayii oddaadhu deebi jedhan inni mootu harama keessatti immoo zahmadhaan beeytanii dafanii gabba'anii deebi'uutti hin danda'anii. Mee fincaan san salaataniitiin xawaafa san geessee xumuree bahu. Assalaamu alaikum wa Salaamu alaikum warahmatullahi. وعليكم ورحمة بسم الله الرحمن rahmatullahi wa barakaatuhu. Namni tokko gartee magriiba dhaqee udu'atee maal jee odoo xawaafa jiruu gabaabdutti ishaa'iyyoo gartee ka iqaamamtu taate azaanee jechuudha. Xawaafa sii lamatarra jiru ishaa'ii tee salaattee xawaafa bikkatti dhaabderraa oofta. Xawaafa bikkatti dhaabderraa oofta. Yoo gartee ishaa eega salaattee fincaan gartee odoo si mudduu gaa xawaafuun xiqqoo rakkoo. Kanaafuu deemtee ishaa'ii salaattee fincaantee udu'attee xawaafa kee bikkatti dhaabderraa oofuu dandeessa. Akkasii obboleessa kiyya. Wallahi wabarakaatu. Gaafii tokko qaba sheeka wantu dhibeen maal irratti ol mormini. Barakaatu. Gaafii qaba sheeka. Birrii Itoophiyaa 3000 naa hirkii jedhee warra hawaalaatti kennadhe. Warri hawaalaa kun immoo anasii riyaala kenneef jennaan jarri Itoophiyaa 3000 jennaan 3000 Itoophiyaatti jarri immoo warri kennanu 5000 godhanii kennani. Ani kan 3000n kaffaleef asitti amma gara waggaa 2 ga'eera. Birriin 2000 gara kootti darbee jira. 2000 sana birrii Itoophiyaa 2000 sana isaaba riyaalli har'a kennamuun hin kennaa moo isaaba gaafa sanaatiin hin kennaafi? Mi'a naa baasaami. Kumni lameen sirra jiru maallaqa biyya teenyaa hisaabdeetuma sharafa ammaan tanaa fedhu riyaalli ol kaa fedhu gabbu'aa ati 2000 kannu hisaaba san irratti hisaaba gartee sirra jiru gaafa isaan itti kannan jechuun ati waan hisaaba 2000 riyaala san gartee sharafteetuma kannu akkas. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله gaafiin qabaa. Gaafiin kiyya immoo manaan keessa jiraadhu kanatti jechuun mana keessa hojjedhu kanatti suuratu baay'ataa suuraa isaanii illee ta'ee suuraa warra manaa jechuudha. Suuraa biraallee suuronni xuruun taane jechuudha. Suuraa masalan isaan garuu musliimuma suuraa betekiristaanaa faatu mana kana keessatti argama. Suuraa nama qullaa jiru yaani suuraa xuruun taanetu mana keessa argama. Kanaaf suuraa kana jechuun mana suuraa jiru maleekaan hin seenanii hangaruu mana kana keessatti salaata kiyya irratti dhiibbaa qabaa jechuudha gaafiin kiyya inshaallah. Suuraan gartee namni mana fannifachuun وهذا من عادة اليهود aadaa yahudaati fi nasaaraati. Namni kun digriidha diploomaa maarree jee gartee gidaararra fannifatu warri muslimaatis وهذا حرام malaayikaan raamataan seentu takka sani. Salaanni yoo gartee suuraan namaa tana yoo taate ta nama gartee fannifate salaanni ni ta'a. Suuraa gartee manaa waan gabbaramuu takka gartee suuraa nabiyullaa Iisaati yaanii kaayan ittichi garagalanii salaatan. Suuraan gartee churchii fi kana لا يجوز لا يجوز. Suuraan nabii isaan jirti sheekh. Ta nabiyullaa Iisaa hin jirtu. Tanuma isaan faranjii bareedaa tokko laalaniituma nabiyullaa Iisaa jaan malee yeroo sanitti ambiyaan takka gartee teknooloojiin footootu hin jirtu. هذا يعتبر dubbii gartee waan faayidaa takka hin qabne. Ta gartee teknooloojiin toora gartee toora 14 century moo maali? Fedhan 15 century fedhan century 10 irratti harkatan haa jennu footoo kaasuu tan. Achi yazidduun gartee haman meeqa nabiyullaa Iisaan عليه على نبينا الصلاة والسلام. Tanaafuu footoon tun nabiyullaa Iisa jaanii wanni lafa kaayan takka hin jirtu. Hin jirtu ambiyaa takka illee jechuudha. Suurummaan nabiyyootaatu dachirra hin jirtu. Hin jirtu suuraan nabiyyootaa maal gooti? Maal gooti? Rahmatullahi wabarakaatuhu. Gaaffiin kiyya tokkoffaan akkana jedha. TV adda addaa irratti fakkeenyaaf odeeffannoo garaagaraa shamarrantu dabarsa jechuu hijaabuma maleedha. Waan akkasii kana ilaaluun yookaan daawwatuun hordofuun ni danda'ama akka shari'aatti moo hin ayyamamu? Lammaffaan. Fakkeenyaaf yuutuubii adda addaa fi feesbuuk adda addaa keessa deemanii hoggaa daawwaa dhageeffatan suuraan shamarraa kan hijaaba hin qabne kan qullaa jiru jechuu ijatti nama bu'aa oola kuni akkamitti ilaalama kun diliidha moo dilii miti? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. TV adda addaatti shamarran hijaaba uffatanii gartee as ba'anii oduu himanii tun akkamiidha? Tana ulamaa'iin aslan ulamaa'iin gariin wanni kun battan tiivummaanuu gartee dubartiin as baatee waa hin himtu jaanii didan. Dubartii warri gariin gartee hijaaba uffattee as baatu. Warra jee jira hijaaba uffachuu qabdii qullaan baatu. Warri gariin gartee tiivuma kana gartee dubartiin as baatee hijaaba uffattee as baatee isii ija keessa laaluun haraami, laa yajuuz. Haraami, laa yajuuz san akkasi. Talamadaa yuutuubii keessa deemanii dubartii qullaa funaanuun tuni yuutabaru isman diliidha. Ijaan gartee waan akkasii ilaaluun haraami, dhorka. Rabbi irraa nu haa sattaru. Rabbi irraa nu eegu. Beeyta akka waan isiin gatii qabdu amma sagaluma teenya tana yoo ol baasu warra isiirra kaa'u jira. Akka waan dhiirtii gartee dhalaa tanaattee dhuftee laaltuufi. Emma duba gartee yuutuubii kana irratti gizee nuti gartee sagantaa takka dabarsinee fedhan dubartii kana nu jidduu kaayan, fedhan dubartuma ijaan kanatti itti dhaabnee gartee nufaatti fakkeessan dubartii qullaa tana. Sheektichi kun maa intala tana akkana laala jedhaniiti namni illee irra tuqee viewiin hedduu deemtiif. Guyya tokko waan ajaa'ibaa naaf fete kana wal laalu jirra fuula keessa. Ani isii laalu jira, ati na laalta. Isii fideen nu jidduu kaa'e. Bakka akka waan lachuu isii laalu jirru. Isii laalu jirru akkas. Yoo tana mucaa sammaa akkana nu gootaa jeen dubbisee ture. Obbiituuf gachuu san gartee. Jennaaniin ol bahuu dhiisaa naan jedhe. Yoo gartee maal akkana nun godhina, akkas nun godhina, ol bahuu dhiisaa naan Amma inni dhiise moo hin dhiifne? Irraa quban qaban jalaa beetiin jira saayimmaa isaa jalaa. Itti dubbannaan dhiyoon akkas naan jelle hedduu takka na aarse bakka wallaahi mucaa akka malee rabbiin jallise tokko rabbi haa qajeelchu malee akka malee jalla. Warri achi YouTube isaa dhaqee ilaalee fi waan akkas akkasii gizee irratti arkan maashaa Allah juun illeen dhugaati dubbachuu danda'u qaban malee waan akkasii irra ilaalanii maashaa Allah maashaa Allah jedhanii akka inni kana caalaa ustaazota cina dhalaa guuru godhuu hin qaban. Amma Alii Sufeen cina kaaya, Ibsaa Dhugaa cina kaaya, ijoollee Alii Xiqaan tana cina kaaya, Naafisi cina kaaya, hunda dhaluma cina guura bakka. Namni sanumaa achi dhaqee ilaalaaf. Isaaf dalagaadha, nu ammoo maqaa nu balleessu jira jechuudha. Amantii sanallee xiqqeessu jira. Akka waan gartee sheekotiin dhalaa wajjin maal jettu. Hin danda'u. Waa godhaa oolu laa yastatii. Hadaa malcuun. Naamusa eeggachuu qaba. Ammoo isin beekuu fi qabdan warri dheeyxanii ittiin isa daawwattan dhugaatii dubbachuu danda'uu qabdan. Waan kana dhiisi, wanni kun wal hin fakkaatu, waan wal hin fakkaanne wal bira kaa'u jirta jee namni islaamaatti dubbachuu danda'uu qaba. Akkanuma dhaqee waa hundaaf maashaa Allah jechaan ol namni islaamaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaaffiin qaba inshaallah. Gaaffiin koos waa'ee soomanaati. Soomana Shaabaab Rajab keessa soomana sunnaa wixataa fi khamisa irraan adda kan ta'e soomuu hin danda'ama qanii biraa kan jirudha. Jazaakumullahu Sheekotii akkaan maqaa balleessu jiru mucaasani. Rabbi haa qajeelchu malee. Rajabni rajaba keessa soomanuun hin dhufne. Rajabni hadiisni rajabaa cufti da'iifa, kaan munkaraa, kaan mawdu'a, baaxila. Rajaba keessa soomanuun hin jirtu. Waan maa shaabaana baatimma keessa jirru tana soomanuu ni dandeessa. Rasuul islaami kaana yasuumu kullahu وفي رواية إلا قليل tayyattuu jira. Kullahum bimaanaa qaliilitti fassaran. Tanaafuu waa xiqqoo malee irra guddaan soomanaa san garsiisa. Tanaafuu shaabaana keessallee kamisaa fi isniina soomanuu ni dandeessa. Akkas. Qashtii Oromoo jaarsa gaarii tokko na laalii seenyetti abbaadhaan. Haya siif laallaayyee. Kana gayaa si barbaanna. Jaarsi ammaa kumaa fi. Haaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza, gaafiin lama qaba. Gaafiin tokko waa'ee salaataa irraa. Salaata osoo salaataa jiruu salaata kana hamma Waan hin taane irra maashaa Allah injiina dhugaa dubbadha. Salaata kana suduujuun saawiidhaan yoo Obbiitu xumure irraan fayyaa naaf taati moo salaata kana Yoo jala jiraatan illee jalaa salaati fayyaa naaf ta'a? Inni lammaffaa immoo ijoollee kiristaanaa waliin mana gala basuma aam jedhanii nyaata dalagani. Eegasii booda ani bismillaa jedhee nyaadha. Biyyaa kanaan nu jeeqeera. Gaafii tanatti deebina, ta biraa ceena inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshaallah gaafii takkan qaba. Gaafiin kiyyallee akkana jetti. Mana keessa jiraadhu kanatti namichi abbaan manaa hin dhugaa. Sigaaraas akkasuma baankooniidhaan qaba. Wanta dhugan kanallee doolaba keessaa qaba. Yeroo inni dhugee keessaa ka'u qaruuraa kanas natu baasee gataa, burcuqqoodhaan ittiin dhugan illee natu dhiqa. Bakkee doolaba inni itti gugguuratu sanillee yeroo gabraan itti jirutti sisiisee nazzafa. Harkaan tuttuquu fi hiqaa dhiquu fi sisiisuu kana yookaan immoo waan keessaa dhugan kana baasee gatuu kiyya irratti kiyyaa fi diliitu narra jira jedha gaafiin kiyya inshaallah. Shishaa dhugeettii miti. Qaruuraa inni keessatti hambise kana gannaqa rakkoo qaba. Wanni dhugu shishaa. Abshira isin ilaalla. Ikhwaani, silaa'u shiishaa gartee warra dhuguu qaruuraa gartee shiishaa waan inni dhugu irraa gannaquu, irraa dhiquu, irraa dhiquun hin ta'u. Innummaan irraa dhiqatu yoo fedhe. ولا تعاونوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان jira. Rabbi subhanahu wa ta'ala akkas jedhe: waan gaarii irra wal gargaara, waan hamtuu irratti waliin gargaarina, waliin gargaarina. Tanaafuu hanga dandeessu waan kanaa ani hin godhu jeen. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ustaaza. Inshaallah har'a wanna takka wanna isinirraa barbaadu qaba. Har'a wanni nan isinirraa barbaadu du'aayii qofan isinirraa barbaada, du'aayii akkanaa gootanii. Inshaallah abdiin qaba. Nama ta'ee namni hin dogongorre, namni waan balleessinillee hin jiru. Akkuma isaan wanta balleesse fi wanta dogongore san tooybadhee tooyba gara rabbii kiyyaa deebi'ee waan jiruuf, akka rabbiin tooybaa tiyya sanarraa qeebalu mee du'aayii naaf godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayya, insha Allah. Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyi teenya tawbaa deebitee, tawbaa tana gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii teetiis walaa teenyallee walumaanuu Rabbi gartee nurraa haa dhiqu. Soomanalleen, soomannilleen as dhiyaate. Soomana kana gartee namni kun garaa if yaasa. Diluma teenya tana gartee tawbaa gama Rabbii gartee warra deebi'ullee Rabbi nu haa godhu. Atilleen dilii tee Rabbi si haa dhiisu, niyyaa teetillee Rabbi si haa guutu. Uktii teenya tanuma asiin gartee dilii cufa irraanfattee tawbaa gama Rabbii deebitee waan Khaaliqni jedhu ibaadaa gartee fuula Rabbii deebitullee Rabbi si haa godhu, niyyaa teetillee Rabbi si haa guutu, jannataan illee Rabbi si haa qananiisu. Uktii teenya, jazaakillaa khayra jazaa. Waan balleesse Rabbi si haa dhiisu. Ayyee, toobachuun bareedduudha. Badii irruma taa'uutu wanjalaamaadha. Warri badii irra jirtan hundi toobadhaa, Rabbii keessan kadhadhaa, isiniif dhiisa inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz keenya, gaafiin qaba, gaafiin kiyya. Ani kanin jiraadhu biyya Saudi Arabiyaa kana keessa, amma galaaf gara galaa amataa deebifadhee jira. Kanumarraan ka'ee hajjii godhuudhaaf horii nama barbaachisaa, garuu horii saniin godhuudhaaf dandeettiitti hin qabnu. Hajjii tana ammaan tana yoo dhaynee kan goonu taane akkami hajjiin tuni? Akkuma nama horiin godhee sani moo akkami? Mee naa ibsa. Obboleessa kiyya, yoo gartee Riyaad jiraatte, Jidda jiraatte, Makka jiraatte, yoo Rabbi sii laaffisee hajjii gootee, hajjiin tee hajjuma godhu. Hajjii gootu tana gartee ati sirrumatti akka Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi jeetti barattee yoo gootee, raja ka yoomi waladatu ummu, mallaqaan gootee maaliin gootee dheeyxeetuma hajjii godhu. Ati chaansii gartee Rabbi sii godhe tama Suudii keessa jirtu deemtee godhu. Deemtee goonaan Rabbi sirraa qeebalaa. Sirritti hajjii goonaan sumarraa qeebala Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi chaansii si haa godhu Rabbiin. Sheeka kiyya, kun namichaan ankoolii dhuga. Wayita dhugee harka qabnee naafi namittiin mana neeyne bulla itti ulaa itti cufnaa, ulaa itti cufnaatti namicha waa dhugu haree fujaa. Kaminne? Qaruuraa maal jettu san na fakkaatti, ankoolii dhugaa ala harka qabnee ol dhaynee ulaa itti cufnaa. Oo, sakraan. Ila sadarkaa san ga'ee jechuudha. Sakraana farshoo dhugaa ol qabanii jaartii fi isiin ol naqanii harka qabanii ol naqan. Wallaahi tunillee musiibaadha. Ol naqanii ulaa cufachuun beeku jechuutti cufanii. Itti cufan. Nama akkana amma gaattun jechuun isa alaa ol neeyxee ulaatti cufuun san waan itti dhuge karaa irraa siisu san dalagaadha. Kun akkamiin laalamaadha amma dubbiin? Hin jiru inni akkasii. Inni akkasii hin jiru mana akkanaa. Isumaa wajjin biyya harka qabanii ol naquun. Isumaa wajjin nabii gartee harkana qabanii ol naquun hin ta'u. Feetu jaartiin ol naqattu. Akkas. Yoo rifatteef. Akkas. Ayyee, Rabbi jaarsa akkasii Mana akkanaa fagumatti irraa dheessan. Jaarsa akkasii illee isin irraa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama hin salaanne, miskiina ka wama takkaayyuu hin qabne, fixrii takkaa zakaa kennuufiin tahaa? Naman salaannee fixrii kannuufiin dhoorka. Fixrii nama salaatuuf kennan. Zakaallee gartee nama muslimaatiif kennan. Miskiina nama muslimaa akkasi beekaa. Sadaqaa immoo akkanuma kiishaa baaftee kaafira ta'ee yoo beelawaa ta'e ni sadaqatta. Adda baasaa. Adda baasaa dubbii. Sadaqaa ta'e yoo taate ta kiisha keetii baaftee miskiina yoo ta'e kan ni taaf. Miskiina yoo ta'e kan ni taaf. Ni gargaartaa jechuudha. Tanii alatti fixrii immoo kan nuuf hin dhoorkaa. Fixrii nama hin salaanne hin kennan. Zakaallee nama muslimaa rakkataa muslimaatiif kennan. Akkas obboleessa kiyya. Ayyaantu Harargee abshir. Nama tokko laali nuu qaaxareti. Ka asii kommentuma qofa nuu dubbisu. Nuti asiis wayii laalla telefoonillee lamaan nu dura jira takka san laalla takka kana laalla. Hedduu takka nu rakkisa. Nuu barbaaddamee agartan inshaallah. Gaafii itti aantu ceena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Inshallah gaaffiin qabaa, gaaffiin kiyyallee akkasitti waa'ee hamirraa hamiin har'uma kana keessummaadhani mana soddafaa dhaqeecha akka saniin oggaa isaan walitti hamatan akkamiin godha dubbachuuf keessummaa har'umaan dhufee immoo ka'ee deemuuf inni ulfaata. Hammeenya hamiidhaan beekaa akkasiin akkamuun ta'uu qaba naaf ibsame. Barakallahu fiik. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Nama tokko gartee kan nama hamatu keessummaa taate maa ganda soddaa taate itti dubbachuu danda'uu qabda. Haadaa min shari'a. Namni tokko nama hamatu taa'ee yoo caqasee waliin walqixa isaan lachuu. Akkamiin walqixa yoo jettee diliin isaanii walqixa. Gaafa gartee riwaayaa gartee Diyaa ul Maqdasii fil Mukhtaar odee keessatti odeessee riwaayaa Albaaniilleen sayyoo godhe, Sheekh Mahamad Walloolleen hadiis sayyoo godhe, Abubakar Siddiiqii fi Umariitu garaa karaa deeme Rasuulaa wajji salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Abubakarii fi Umar khaadimaan deeman. Khaadimni keenya kun jaan hirriiba gartee nama mana jiruu rafu jira. Waa hirriiba gartee imaltuu rafutti hin jiru hangana waliin jaan. Amma Abubakarii jee amma Umarii jee. Wayita gartee amma Abubakar yookaan Umar jahu yoo Abubakar jee Umar ni dhaggeeffata. Umar yoo jee Abubakar ni dhaggeeffata. Gurbaa hirribaa kaasanii hangas ja'anii jechuudha. Deem Rasuula irraa gartee danfa nuuf fidi. Deemee gartee danfa siin ja'an. Abubakarii fi Umar salaamtaa sirra qaraanii danfa nuu kannii yaa Rasuulallah salawaatu Rabbi islaamu alayhi ja'aniin. Waan jeen qadii dadamtumuuha. Danfatti naqattanii nyaattan ji'iin. Danfatti naqattanii nyaattan. Wayita kana duuba itti hime dhufee rifatanii itti dhaqan. Yaaboo nuti itti naqan. Bi'ayyi shay'in itadamnaa jedhaniin bilahmi akheekumaa foon obboleessa keessaniiti. Idan namni tokko gartee wayita nama amatu aboo nutti nama namatin aboo amachuun tun dili ji'i dura dhaabbadhu takka sani. Idan alghiibaa khatarun nama amachuun khatara dilii guddoo keessummaadhaanii wanni jaamaan jiru keessummaan akka abbaan godhe taatiin waan hin taane san. Keessummaa dilii dalaytu keessummaa nama amattu warra ati keessummaa taateetti dhuftee nama amatu ati keessummaa jettee taa'uun hin jiru. Aboonni kun haraamii dhiisaa. Fedhan bahee siin haa jaani. Kanaafuu wanni ati godhuu qabdu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi waman lam yastati fabilisaanihi waman lam yastati fabiqalbihi yookaan qalbii jibbi waan isaan godhan immoo yoo dudubbattee bareeda yoo immoo irraa sodaattee qalbii jibbi akkas. Hayyee gaafii itti aantu ceena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaafii qabaa, gaafii kana obboleetti akiraatii yennaan gaafadhu jedhe inshallah. Dhirsa qabdi, ooshni dhirsa isii sun ooshni dhirsa isii suni haajnabiyyaa ni tahaati isii. Ooshni dhirsa isii sun haajnabiyyaa ni tahaati isii. Gaafiin kee kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan isiin jettee isinii galte mee nu barreessaa. Ooshii beekuun hin beekne. Maal isin jettu hin beeku. Afaan nu dhibee kun. Ustaaz, gaafiin qaba. Gaafiin kiyyas akkana jetti. Fakkeenyaaf namni ijaaree yookaan nama umuriin isaa achi deeme jochoodha. Gad jedhee jilbaan bu'ee yoo hin dandeenye akka fakkeenya gaalaatti gaalatu harkaan bu'a. Fakkeenyaaf inni gaala akka fakkeenya gaala sanii harkaan yoo inni bu'e. Kanaaf bismillah Gizee gaafattas sagalee ol fuudhaa dhiiroo. Jechuun barbaada. Akkuma Gaalaa jilbaan bu'aa namni jilbaan bu'uu hin namni harkaan bu'uu hin dandeenye yoo jilbaan bu'e akkamidha? Ka harkaan bu'uu hin dandeenye harki gartee rakkoo qabaate jilbaan bu'a. Rakkoon qabu laa yukallifallaahu nafsan illaa wusahaa. Yoo harki rakkoo qabaate jilbaan bu'a. Akkas. Waalaikum salaam warahmatullahi baaba. Aloo. Ayyee. Ayo, aloo, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Si cufadhu. Laayifii Gaaffii wayii gaafachuudhaaf. Ay laayifii Si cufadhu cufi. ayyee. Taayib cufee jira. Tayyib cufi ayyee. Obboleettii san kan koo wayiitu heerumee jira. Rabbi wajjaa bulchu ayyee. Waan biraa fixu baatte. Bakka guddisaatiin heerumtee bakka guddisaatiin heerumtee jennaan ani ka guddifate sun anatu nikaa hidhaa jennaan an abbaa kan kootiin haraama jedhanii ati nikaa hidhii jedheen ani. Ayyee. Achi an nikaa hidhi jennaan lakki anatu gabbara nyaatee anatu nikaa hidha malee jedhe ka guddifate sun gosattuyyuu nu ol fagoodha xiqqoo nurraa akaakayyuu gosaati jecha. Achi an akkas jennaan lakki haraama abbaa kan kootiin lakki atummaa hidhi jedhee akkas irra wodhamnee mucayyoon akkanaan nikaa malee taa'aaf mee amma maaltu narra argama ani haraamaaf halaala isin jala deemee waan dhagahaaruuf an kana jedheeni. Maashaallah yaa uktii tiyya akkasumaa irra jabaadhu. Inni gartee gabbara irraa nyaatus ka guddifate gabbara irraa nyaatus abbaan kee godhuu qaba nikaa yoo abbaan kee hin goone hin ta'u nikaan. Ka guddifate waan takka numa guddise malee waan takka irraa hin qabu. Nikaa godhuu hin danda'u. Nikaa godhuu hin danda'u. Abbaa keetii godha abbaan kee haa godhu nikaa. Laa yajuuz haraam. Ani gabbara illee hin nyaatini ati homa takka hin fudhatini nikama bichaa godhii jedheen abbaa kiyya ani homa takka illee hin fudhatini ati. Duuba maal jee? Bilaasha isaa godha. Abbaan kiyya mucattii dadhabani mucattiin qara duraanii abbaa kiyyaa nikaa na hidhi jettee kaatee deebitee mucattii qayyaranii warri guddifate sun lakki nutu abbaan kiyya sani jettee karaa san deebite nurra. Dogongora jirti. Dogongora jirti gaa isii gorsi isii haraamii jiin zinaadha jiin wanni ati gootu itti himi. Inshallah gaafii biraallee hin qaba si yoo isin guddachuu baate. Gaafadhu hayyee. Dhiifama of jala. Duraanii warri durii kun kunoo gosa akkanaa baddu jedhanii wal qeeqanii gosti akkanaa badduudha jedhanii wal qeeqanii amma deebi'anii gosa isaa irraa namni tokko hoo ana kadhate yookiin ana jaalate hin heeruminii gosa sanittiin du'a malee anaan diina gosti sun gosta baddu namni kun nama badaadha waliin jedhan. Hayyee. Achi gosa wamaa rakkoo hin qabu wal kakachiifnee irra dura achitti wal hin gurgurru jedhanii wal kakachiifnee dur irraa jedhan. Jennaan lakka wanti akkasiisu shari'aa keessa hin jiru haraama. Kayyoo aniif inni walii galtee qabaanne warra sodaa rabbii qabaate homaa rakkoo hin qabu jennee isa irra wadhanne isin maal jettamee? Gosa warra abaluu gosti abaluu san ati isii fuudhuu isii heerumuu hin taatu. Gosa gurbaa warra abaluu heerumuun haraami dhoorkaadha jaanii gartee diduun shari'aa keessa hin jiru. Shari'aa keessatti hin jiru. Wanni akkas Een dura dhaga'eef akkas jennaan lakki haraama nu dur wal kakachiifne hiyyeessa maali wama warri himuuyyuu naaf hin galle bakka Hin jiru, hin jiru. gurguramtu akkasii jedhan. Kakuun akkasii hin jiru. Kakuu baaxilaa. Namni gartee dubartiin takka gurbaa yoo sodaa rabbii qabaate gosa warra abaluutu wanni jaamaan jiru. Intalti yoo sodaa rabbii qabaatte gosa warra abaluuti intalti tun isiin fuudhin jechuun hin jiru shari'aa keessa. Kanaafuu jari lameen ati gurbaa yoo rabbi sodaatee siif ta'e gosa fedhee yoo ta'e heerumuu mirga keeti. Innillee si fuudhuu mirga isaati shari'aa islaamaatti. Sodaa rabbii qofaan laalama. Kanaafuu kun gosa akkanaati kun kutaa akkanaati kun gosa akkanaa gartee fuudhuun haraami jechuun hin jirtu baaxila shari'aa islaamaa keessa. Dubbii isaanii san balleessuuf gosuma sanitti heerumaa dhaabu. Inshallah rabbi irraa haa taatu. Yoo inni abbaan akkas je'ee yoo kadidu taate qaadii geessan akkasi beek. Haraaman si hidhuu finna kiyyaa miti si waakkadhe ati gosa san dhattee Waa takka waakkatee wanni inni fidu hin jirtu. Hin jirtu shari'aa keessa hin jirtu wanni kanaati. Hayya galatoomaa rabbiin jannata isin haa qananiisu wallaahi hedduu barataarra ulfaadha isin wallaahi. Ayya ayya. Akkas waa'een gosummaa tun naannummaa akkasuma gosa takka takka dhugumanii jirti tan namni. Ittiin heerumsiisinaa irraan fuudhinaa jedhanii mogga darban Rabbiin wanni gosa gosa nu godhe. Gosa balbala lamallee bar heerumuutti hin dhiisanii bar bikayyuutti. Gosa gartee balbala waliin dhuftu. Gosa tumtuu jedhanii gosa dhukkuba akkanaa qabdi jedhanii kan mogga darbanii dhiisanii jiran. Dhukkubni gosa hin qabu. Nama hunda qaba, kana qaba, san qaba, san qaba. Dhukkubni raabsii Rabbiiti, abbaa fedheef kannaa. Abbaa fedhe dhukkubsa, abbaa fedhe isaa fayyaa godhee oofa. Abbaa fedhe isaa miskiina isaa, abbaa fedhe isaa duroomsa. Gosa gosoonni Rabbiin nu godheef akkuma wal beeynee wal maxxanfannu qofaaf. Kan wal caaluun gosaan osoo hin taane sodaa Rabbiitiin, kan namni wal caaluun gosa akkasii siitti intalan kaninaa. Gosa akkanaa maal irraan fuudhinaa. Gosa akkana aboo kan fuudha fedhulleen gosuma akkasii irraa fuudha. Dubbii san balleessuudhaaf jecha sun aadaa jaahiliyyaati. Namni akkasii aadaa jaahiliyyaa amma agarsu jira. Gaafii reefu sheekha. Eeysumni jaarsaa ajnabiyyaadha moo kamii jechuudha jenna. Tareefu wallaalle isa waan isin jettu. Eeysumni jaarsaa ajnabi ajnabi, obboleessinuu ajnabiidha, eeysuma eessa ajnabi. Amaara fuudhuun haraamii jenna. Yoo islaamee maal qaba fuudhe? Amaara yoo inni islaame inni fuuta, yoo isiin islaamoyte. Gurbaa Amaaraa ka kaafiraa ka gartee Rabbi kafre intalti islaamaa takka jaalachuu dhiisii dubbisuu nuu dhorka. Jaalalaaf jettee dubbisuun mamnu'a, haraami. Achiin jaaladhe jettee jala kuttii cinqii biraan nama keessa. Adaba godhaa. Tigree illee fuudha yoo islaamoyte. Tigree yoo islaama taate, nuti shari'aa keessatti kuni Tigree, kuni maalii, kuni maaliin hin jiru. Jirtu islaama. Shari'aa islaama innamal muuminuuna ikhwaadha. Muslimni Innamal muuminuuna ikhwaa. Hada amru siyaasa. Hijaa walirraa qabnu ta biraa. Islaaminaan waan biraatti. Islaaminaan hijaan qabdu. Muslimni namni gartee muslima ta'ee abbaa fedhe haa ta'u, gosa fedhe haa ta'u, feetu ni heerumti, feetu ni dhiifti. San mirgasiiti. Hamiyyaan hin jirtu islaaminaa keessa. Wanni hija hijaa jaamtu. Hin jiru shari'aa keessa. Akkas. Hayyee. Tun ta warri siyaasaa oofu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazota teennaa, maashaallah maashaallah. Rabbiin umrii isin haa dheeressu, hamtuu isinirra haa qabu Rabbiin inshaallah. Gaaffii takkaan qaba. Osoo isiin gaafitti hin seenne, adeerri abbaa manaa hoo ajnabiyya moo kamii inshaa? Adeerri abbaa manaa. Adeerri abbaa manaa ilaallamee tana. Beeyna. Salaata iidaa manatti salaatuun rakkoo qaba moo akkamii isiniin jaa? Inshaallah tana naa deebisaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahalaa'ilu abnaa'ikum allaziina min aslaabikum jeeme ta aslaaba keetirraa hin ta'in fuudhuu dandeessa. Mee tuni maal jette sa? Sa maal jette dhugatti? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazota teennaa, maashaallah maashaallah. Rabbiin umrii isin haa dheeressu, hamtuu isinirra haa qabu Rabbiin inshaallah. Arabatti hin dalagatina. Gaaffii takkaan qaba. Salaata iidaa manatti salaatuun rakkoo qaba moo akkamii isiniin jaa? Inshaallah tana naa deebisaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaata iidaa dirree dhaqan, manatti hin salaatan. Hattaa dubartiin dhiigni itti jiruu dirree haa dheeyxu jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi, dirree dheeyxee achii gartee falya'tazilna almusallaa jee, dirree irraa achi fagaattee haa teessuudha. Si galee? Akkas. Kanaafuu dirree dheeyxan. Oromoon Oromoo haa fuutu. Amaaraa fi Tigree yoo harkatte haa fuutu. Dachiin Rabbii bal'oo ofitti hin rakkisina. Ta isinii taatu harkannaan islaamuma taanaan. Maa kijibdan boo? Oromoo fi ammoo Oromoon Tigree fuute hin jirtu, maa kijibdan? Oromoon meeqaa kun ammoo warri isin jala wanni jettan ta Tigree fuutee jira. Ta Tigree gartee jaartiin isaanii Tigree jira. Ka jaartiin isaanii Amaaraa jira. Maa kijibdan? Maa kijibdan? Kijiba dhiisaa. Amma ati yoo Tigrittii bareedduu takka ta Islaamaa yoo harkattanii dhiifta. Si jaaladha yoo siin jette. Nama jibbu kana soddaa ta'anii itti dhiyaatanii Akkama ofirraa haasoytan. Ofirraa lafa qaqqabanii dubra isaanii fuudhaa sirriitti. Ni kijiban boo, ni fuudhan yoo harkatan, eenyu dhiisaami? Hin dhiisan. Hin dhiisan. Ta ajaa'ibaa takka hoo gad dhufte. Hin dhiisan. Hin dhiisan. Hin dhiisan, naguma ofirraa oowwa gad lakkisan malee asirraa. Oowwa koomentiiti kun, nagee oowwa gadi hin lakkisinaa. Maarree Tigreen fuunu, maarree Amaara, maarree Amaaraa fi Tigree jala yaa'utti hin jirtanii. Jalaa'uu isin hin dadhabne. Walaa dhalaan teenyaa fi dhiirtiniis. Kanaafuu kijibni gaarii miti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gaafiin tiyya mucaa waggaa 8 irraa qaama dhiqa jechuudha. Qaama irraa dhiqu kana yeroo ani du'a qabaadhe isarraa qaama dhiqu, qaama isaa yoo dhiqu awraa isaa hin qabadha. Uduuni kiyya wayii na jalaa bada. Ani mucaa waggaa 8 kanarraa awraa isaa osoo argu dhiquun hoo akkamii? Assalaamu alaikum. Mucaan maadaama gartee ballaqiniin awraa qaama gartee irraa dhiquu ni dandeeysa. Wayta irraa dhiqxu yoo gartee zakara isaa qabattee uduun keessa duraan badu. Akkas gaafa inni ballaqee haati nurraa dhiquun taatu. Obboleettii dhiisi akkas. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Bakkuma jirtan nagaa furamanni Rabbi isinirraa jiraatu. Gaafii qabaa, gaafiin kiyya akkas jetti. Salaata asrii fi zuhurii jama yoo goonee salaanne, salaata asrii akkuma beekamu qasrii goona. Salaata asrii raqaa 2, zuhuriin raqaa 2 yoo jama'ii goonee salaanne jechuudha. Kana keessatti suuraa biraatti edaanee qaraana moo suuraan Faatihaa wajjin, suura Faatihaa bicha qaraanee salaanne? Irra deebisi, koomiitiin irraa dhiisi. Irra deebisi. Maal jette waan isin? Obboleeyyan, amantii Islaamaa keessatti waa'ee gosaa tana hin jirtuuti. Waan kana yoo isin gaddeemuu diddillee bishaan irra dhugaa liqimsaa. Gosa tanaa gosa sanii, ganda kanaa ganda sanii, biyya tanaa biyya sanii hin jirtu. Islaaminaan tun biyyaas hin qabdu, gandaas hin qabdu, gosaas hin qabdu. Tan nama hundaati. Namni Rabbitti amannaan Somaalee taatu, feetu akka fedhe asi godhu. Feetu akka fedhe asi godhu, feetu nagaa wajjin jiraadhu, feetu jaaladhu, feetu wal jibbi. Islaama taanaan obboleeyyanuma. Miidhaa si miidheef Rabbiin isa gaafata. Ta miidhaan si miidhee Rabbiin isa gaafata. Ta miidhamuu keetii isa siif gaafata. Kara biraatti immoo obbolummaa wajji qabdan. Amma kareef wal waraanuu jirtan, kanama keessirraa gatu jiru, masjiida dhoytan, miiloolee dirtanii wajjumaan salaattan dhaabbattanii. Ka gartee silaa diina keetii ka waraana sirra labsee si fixu jiru sanii fi ati masjiidoo dheeyxan kun gartee gosa sanii nu fixu jiraati. Akkami masjiidan wajji dhufee salaatattee habalee ittiin fudhattu wajjuma salaattan? Maaliif jennaan obbolummaatu wajji isin salaachise. Kalimaa laa ilaaha illallah wajji isin salaachise. Obboleessa keeti. Laa ilaaha illallaatu walitti obboleeyyan si godhe. Oromtichan salaanne ka Rabbi hin beeyne ka mataskaana deemurra diina kee ka tikreedhaa ka amantii Islaamaa qabu santu irra si wajji si dhiyaata. Isaa qiyaamaa si wajji gaaddisa dhaabbata. Yoo Rabbi jecha ol jaalattanii Rabbi jecha ol qabattan. Kaan ammoo ka karan taane deemu san jaalattuus akka feete taatus wajjiin gara ibiddaa deemta. Almar'u maa man ahabba yawmal qiyaamaa. Oromoo waaqeeffatu ka mataskaana deemu, ka gartee Rabbi hin beeyne, ka Rabbiin sadii lama juu, ka akkasii wajji yoo jiraatte qiyaamaa wajji kara ibiddaa deemta. Ammoo tikricha Rabbi sodaatu ka toohida qabu isaa wajji yoo ol jaalattee wajjiin jiraatte isaa wajji gaaddisa arshii dhaabbatte. Eyna almutahaabbuuna fiyya ja Rabbiin, warri naa jecha wal jaalatan mee jaa. Namni sabummaadhaaf wal jaalate meen juu guyyaa qiyaamaa. Mee sabni wal jaalate eessa jiran jiru Rabbiin. Mee gosti wal jaalattu eessa jirti hin jiru. Mee ummanni biyyummaaf wal jaalatan eessa jiran hin jiru. Eyna almutahaabbuuna fiyya. Warri anaaf jecha wal jaalatan mee. Anaaf jecha. Isaa jecha wal jaalachuun kalimummaan laa ilaaha illallah tun qoftii walitti akka ajaa'ibaatti fira isin godhuudha. Gosti gosummaan isin jidduu jiraachuu maletti, rahimummaan isin jidduu jiraachuu maletti, gandummaa qabaachuu maletti, shanyummaa sabummaa qabaachuu maletti. Kanaa ichitti gosummaadhaaf wal jaalannaan osoo amantiin teenya adda addaa, innahu laysa min ahlika jeen Rabbiin Nabi Nuuhin ilma isaa kan ni dahe amantiin isaanii garagara ta'uudhaaf jecha kun warra keetirraa miti ambaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Iddoo ilmi namaa kan namarraa dhalateehu abbaadhaaf amba ta'utti inni saba keetii ka karan taane deemu si ka muslimaa ka masjiida deemuuf inni mataskaana deemu maal walii taatan wali laalladhu asumarraa. Inni humaa siin ta'u saba tokko walii qabdan malee ilma keetii miti, obboleessa keetii miti. Ammoo Rabbiin Nabi Nuuhi ilma inni dhaleeni ilma keetii miti, kun warra keetirraa miti jeen siif inni ambaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gaafa abbaadhaan ilma kee siif inni amba juun siifi waaqeeffataa siifi kan mataskaana deemu waliif maal akka taatan wali laalladhu. Garuu hoggaa akkana siin jedhu dubbiin tun hedduu sitti ulfaatti, sitti ajooyti, sittillee bushooyti. Haa ta'u malee dhugaan Rabbii tun yoomuu qabdi, dhokachuu hin qabdu. Somaaleen ufixu jirtu san yoo shahaadaa qabaattee masjiida ka salaattee toohida qabaatu taate isiif inuutu irra waliif fira. Amantii Islaamaa keessa yoo as deebinee ka laallu taate hijaan hin jirtu. Akka biraatti an amma ka akkana siin juu Somaalee hijaa guddoon irraa qaba, aara guddaan itti qaba, hedduu nama keenya fixan, hedduu miidhaa addaa nurra gaggeessan. Miidhaan isaanii akka jirtu jiraattee osoo nu miidhuun isaanii numa jirtuu, nu miidhuun isaanii san obbolummaa Rabbii san hin balleessitu. Numa jirti obbolummaan san. Nu miidhuu isaaniitiif Rabbiin isaan gaafata. Tigreen amantii Islaamaa qabaattee gartee toohida qabaattee nu wajjin kalimaa shahaadaa irra nu wajji jiraannaan obboleeyyan keenya. Obbolummaan teenya akka jirtutti osoo jirtuu nu miidhuu isaaniitiif Rabbiin isaan gaafata. Waan obbolummaa teenya balleessaniif. San akkasi beekuu qabna malee akkamitti akkas nu godhan, akkamitti. Hamiyyata aljaahiliyyati luulaa. Namni muslimaa hijaa jalan deemu, hijaan akka jirtu jiraattee walitti aaruun, waliin mufachuun, wal miidhuun osoo nama numa aarsitu garuu ta Rabbiitiif jecha qabuutu irra caala. Nuti gartee laa ilaaha illallatti amanna. Alwalaa wal baraa baradhaa obboleeyyan. Gaafii itti aantu ceena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaafii qabaa, gaafii kana. Obboleetti akhiraa jennaan gaafadhu jedhe inshaallah. Dhirsa qabdi. Oosni dhirsa isii sun, oosni dhirsa isii suni ajnabiyyaa ni tahaati isii. Oosni dhirsa isii sun ajnabiyyaa ni tahaati isii. Gaafin kee. Kun tareefu deebitee jirtu. Ajnabiyya obboleetti. Eeggadhu. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin tiyya akkana jetti. Gaafii eessuma kiyya tokko jira. Hiriyaa tiyya tanaan baay'ee walitti aarree jira. Anumaa hin goone akkanumaan lafaa kaateetumaan natti aarte jechuudha. Ji'a 4 moo meeqa urganan dubbisin turte. Achumaa eessumni kiyya kun fidee afooyituu walii bu'aa naan jee. Isiin narra guddoo an xiqqoo jechuudha. Achumaan mee keessanii ati afooyituu jedhee ati xiqqoo naan jedhan, ani kamarraa deebi'ee afooyinan illaahi jee. Isiin garuu wallaahi billaa afooyinan illaahi hin jiru jette. Badiin anarra jira moo isiirra jira, ustaad? Wanni jiru, uktii teenya, namni guyyaa 3 ol waliin ooduun haraami. Guyyaa 3 ol namaan ooduun eegaa haraam taate, soomanallee as deemaa warra gartee waliin oodu, warra waliin dubbifnee, galmeen isaanii rarraatee hafti. Olilleen baatu guyyaa kamisaa san akkasi. Namni immoo odoo namaan ooduu amata guutuu namaan oodee, وكأنما سفك دماء, riwaayaa Abu Daawudi, akka nama dhiiga namaa gannaqeeti. Namni odoo namaan ooduu kasit du'e ammaas يدخل النار, ibidda seena. Idan tanaafuu namni tokko na waliin oodee wal lolanii, afooynaa waliin je'i, ati ji'iin jaanii, ati afooynaa lillaahi, wallahi afooynaa lillaahi jetteeni, isii wallaahi gartee dhiifaman godhuuf jettee, ati sirraa buutee jirti, sirraa buutee, ati isiirra jirti, alaas jalaa baate ati. Kubbaa miilaa daawwachuun akkamii jan, sheekh? Kubbaan miilaa yoo yeroo gartee ka fixxu taate لا يجوز. Yeroo fixxee kubbaan miilaa asree yeroon irra godhan cuftee, yeroo asriiti, yeroo makribaati, yeroo ishaayiiti. Yeroo tana yeroo gartee schedule warri gartee amantii illuminaatii kun waan kana godhan. Warri kubbaa kun kulliin, warri imma isaan deeggaran kun warra gartee مفسد مجرم. Warra tokko tokko gartee ijoolleen muslimaa ta kubbaa taphattu keessa jiraattus, warri imma fakkeenya Arsenaalii fi kana warra masgidallee meedaa keessaa qabu jira. Haa ta'u, warri gartee kubbaa jala taa'ee yeroo isaanii fixu jiru. Kataa'ee maas gurbaa kaafiraa lubbuurra jaalatu. Sigalee kayoo ati shafoo jetteen gurbaa isaa ka kaafiraa ka inni kana jaalatu, taphataa kana jaalatu kana maqa isaan garaa si dira. إذن هذا hubbii gartee khaxara. Hubbii khaxara. Nama kaafiraa akkasi jaalachuun haraami, dhorka. Yoo dandeessee Dhorka, لا يجوز. Ifii taphadhu. لا يجوز. Teeji taphadhu kubbaa. Kanaan bismillah dalagees nyaata kana hin nyaatanii. Jechuu barbaade. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafiin qabaa, gaafiin kiyya akkana jaa. Namni sheekaa tokko, namni yeroo dhukkubsate jechuudha, dhufee yookaan dawaa yookaan quraanatti qara'ee ujuraa fudhachuun haraami moo halaalii jaa gaafiin kiyya. Itti aansee yoo ujuraa san fudhachuu baate, wanni dhukkubni isarraa silaa deemu sun nama sheekaa sanitti dabraa jaan. Wanni kun nu sabuudha moo? Mee addaan nu baasa inshallah. Gaafii tana arran tana gaafuma takka tanaan qaba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akka waa kana. Dura ujuraa yoo gartee nama tokko dhukkubee, sheekaan kottu quraanatti qara'e, du'aa itti godhi yoo jaaniin, faatiyaa torbatti qara'ee fedhu $300 gaafachuu danda'a. Kan nama Gaafachuu danda'a. Quraanatti qara'ee maallaqa re'ee hangana naa kan naa eeguu danda'a. San shari'aa karaa godheef. Namni nama qaraa'isu immoo quraana nama qaraa'isu itti nyaachuun hin dhufne shari'atti. Shari'atti hin dhufne. Namni quraana nama qaraa'isu, tafsiira nama qaraa'isu, quraana nama qaraa'isu waa itti nyaadhaan hin dhufne. Immoo quraana nama qaraanii ujuraa fudhachuun dhufte eeysa? Hadiisa gartee riwaayaa Bukaarii, Abi Sayyid al-Khudriin faan odoo karaa deemaniiti ganda gartee sayyida tokko dhaqanii, sayyidni gartee akka malee ta'ee wali caccabee dhukkubsate. Keessummaa nu bulchaa jedhanii inni didan. Kana sayyidni isaanii wayita dhukkube, aboo jara sammee nu gaafadhaa. Abi Sayyid al-Khudrii faa dhufanii waan jaaniin, yaaboo du'aa inni itti godhaa jennaani, itti qaraana quraanaa ni fayyaa. Re'ee 30 nuuf kennitanii. Toora 30 wayi. Ee, isiniif kennin, aboo isiniif kennin ajaan. Namichi jeen jechuu. Kaanii faatiyaa torbatti qaraanii ni fayya gurbaan. Re'ee 30 yaafatanii deeman, ergamaa rabbii dhufan. يا رسول الله, akkana akkanatti saabaan bika lamatti baate. Warri gariin isin Quraana Rabbii waa nyaattan jaanii diidan. Warri gariin humaan qabu jaan fudhanii Rasuula dhaqan. Salawaatu Rabbi Islaamu alayhi itti dhayinaan akkana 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 jennaan, yaa baas, maaltu isin beeksisee jeen. Faatiyaan gartee dawaa ta'uu anillee ree naa qoodaa jeeni fudhate Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Idan tan akkas ujuraa gaafachuu ni danda'a. Wa amma nam dhukkubaan nama dabraan, sheektichumaan mala isin baase akka isin waan ujuraan dhoorkanneef. Harkan jabaatina isin. Sheektichaatu mala baase. Dhukkubni sheekticha dabraa yoon kan dineef, warri jedhu san warra sheekticha deeggaru, guruppii sheektichaati. Seeyilii jira beektaa, guruppii jira. Isin wayita gartee isin qorqoddanii maallaqa hangana isin jaanii wayita diddan, haya gaa, yoo diddan galee, yoo diddan gartee yoonni ta'e sheektichatti waan dabruuf. Sheekamee dhiyaatanii. Akkana jedhanii gartee itti kannaa jedhaniin, sheekticha gartee na laafina akkas. San nagama jenne. Wanni akkasiin jirtu. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaafii qaba. Gaafiin tiyas, ani yeroo ijoollummaatitti hoolaa wayii garmalee jaaladha ture. Hoolaa sani warri wayii dheetina nu jalaa cabsee qaniisani diqqoosi akka malee aare ture. Hagasi as hoolaan warra sanii dhufte, ani garuuyyuu horiin duudaa afaan hin beeku, hin ajjeesa jedhee yookiin hin dhaa jedhee hin yaanne. Hoolaa sana osoo maachoofuu shaxxee wayiitiin, ulee xiqqashoo wayiitiin furguggadhee, haadhoon ilmishoo of jalaa qabdi, ilmishoo sun duute. Maaltu narra jira? Maal ofirraa kafaluu qaba? Isiniin jedha. Assalaamu alaikum. Maal sirra jira gaa? Wanni sirra jiru hin jiru, beeyladaadha. Silaa dha'uun qabduu, shugugaattee dhoytee beekaan dhoyne akkas wanni jiru akkas. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalam. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiin qaba, ustaaz. Gaafii tokkoffaan zakaa ilaalchiseeti. Zakaa kan irraa baasan qarshii irraa haala ittiin baasan baranneerra, inshaallaa. Horii hoo akkamitti irraa baasan? Hoolaa, re'ee, loon, kotte duudaa kanneen waan akka harree, fardaa kanneen yoo meeqa gahe irraa baasuu danda'anii? Akkasuma lukkuu irraa hoo zakaan baasuun tahaa? Gaafii lammaffaan, dhiirri dahaba dirachuun hin ta'u yookaan meeshaa faayaa kamuu morma Ayyee mee sheekh. Re'ee 40 irratti, re'ee 40. 40 irraa. 40 irraa takka. Waan maa lukkuu irratti wanni dhufe hin jiru, lukkuu irraa baasuu hin jiru, zakaa hin dhageenye. Lukkuu irraa baasuu hin dhufu. Gaalli gizee shantee ilmoo wanni baafta. Maali, re'ee irraa baaftamu? Gaalli gizee gartee shantee re'ee xiqqoo takka gartee. Gaafii biraa ceeneeti. Wanni goota. Hanga sana gootuun ilaala. Hanga shanteef tuna sarara daba. Gaafii takka bannaa. Gaafii isii talamada maal jette? Gaafii Namni lamadaa dhiiraa dahaba dhiirti. dirachuu. Namni dhiiraa dahaba gartee mormattis, dahaba mormaa akkasumatti bracelet fikkaayuun hin jiru, dhorka shari'atti. Lianna hada tashabbuh binnisaa, dhiira dubartii fakkaachuu. Kanaafuu shari'aan ni dhorkite jechuudha. Braceletaas walaa gartee kan mormaatis, dahaba amartiitis, qarshii gartee qubee fikkaayuu danda'a. Akkas. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleettii tiyya kabajamtu jalatamtu. Sagaleen daqiiqaa 5 dhiisaa, daqiiqaa 2 ol tarreen ustaada biraan dhayxu. Jazaakallahu khairan. Ayyee, tun takka ceelfamaa kan naafii jiranii, rabbi jazaa kafaluuf obboleeyyan keenya. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dubartiin takka abbaa manaatiin adda deemanii osuma ol gadi hin dhiisin ama 7 yoo adda turan taate, ni isin masluufu. Ammas deebi'eetuma ama 7 booda adda turan deebi'ee kan maraatu yoo ta'e, isiin deemtee qaaditti faskii of irraa ka gootu taate, dirqama iddaa ni lakkaawwatti. Gaaffiin tiyya isiin tan lammadaa, kan jiraannu biyya arabaa tana keessatti keessa jiraannaa, rakkoodha, namni amma dhaqee wal laaluudhaaf waan ta'eef, obboleettiin tiyya takka dhaltee jirti. Yoon dhaqee laaluu baadhee, tilefoonumaan baga rabbi nagaan si hiikee jeeni dhaqee laaluu dhabuu kiyyasaniif akkami nama rahima murarraa wayin ta'a? Mee gaafii tana adda nuu baasa. Jazaakumallaahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gabaabduun, namni tokko yoo gartee obboleettiin deeysee fagoo irraa jiraattee dalagaafis hin dhaqqabne, gaafa dhaqqabdu ni dhayxi, dawwaltee baga rabbi nagayaan si hiike ni dandeessi, yookaan gartee yoo hayyamamneef. Numa teessi. San akkasi. Gidee dhaqqabdu dheeyti. Taan immoo nama tokko jaarsaa jaartii ama 7 adda turanii ni sin masruufuu ni sin hiiknee ama 7 adda turan. Deebi'anii ama 7 akkasii turan ammaas deebi'ee gurbaan maraate. Yoo gurbaan maraatee abbaan gurbaadhaa hiikuu danda'a. Isii yookaan qaadii dheeytee ofirraa hiisuu dandeessi. Maraataa akkas. Eegasii iddaa hoo ni eeggattiidha. Iddaan laazima eeggatti. Adda turanii ama 7 adda turanii ama 10 adda turanii iddaa eeggachuun hin jiru wanni jaamaa hin jiru. Almuxallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quruu san yoo jaarsi hiike. Tun immoo iddaa gartee faksiif irraa gootu akkasitti gartee iddaa si eeggattee heerumuu dandeessi jechuudha. Akkasuma gaalli 5 irraa re'ee takka. Re'ee takka. Re'ee 40 irraa re'ee takka. Loon 30 jennee. Loon 30. Fi salaasiina minal baqari tabi'un aw tabi'atun wa fi kulli arba'iina musinna jedhu. Hayyee gaafii itti aantu ceena. Gaala 5 irraa re'ee takka. Namni tokko asirra koomentii irra waan jedhu za'aa harka bitaatti hidhachuutu gartee irra gaarii moo harka mirgaati ta jettu. Aslan wanni jiru rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi kaana yuujibuhu wanni isa gammachiisu harka mirgaatiin waa godhuudha harka mirgaati. Harka bitaa waan adda addaa waan biraatiin godha. Za'aa yoo harka mirgaatti hidhatan gaari moo harka bitaati ta jettu. Walaakin ta'ayyiinan namni gartee mirgattis yoo hidhate bitattis yoo hidhate rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Feetu mirga hidhadhu feetu bitatti hidhadhu. Asalaamu alaikum. Ayee. Maayet. Ah. Namni wayita gartee deequu wayita guddisu anoo nurraa achi deemi jeen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Namni wayita deeqifatu waan takka gartee intin dhufne shari'atti. Deequu jechuu. Axissoon alhamdulillaahi dhuftee Amammuun. Amammuun auzu billaahi min shayxaani rajiim warra ja'u jira amammuutti. Amammuu hanga qabdan dandeessan harka bitaatiin if keessa dhoorkaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Amammuun akkas. Wa ammaa deequu walaa astaghfirullah walaa alhamdulillah ittiin dhufne. Ittiin dhufne. Akkas. Ayye ayye. Ah. Laa, warri Suudii ajaa'iba. Dawwalan ni dhaamsan. Hayyee gaafii itti aantu ceena mabruukii kana qaba. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba. Gaafiin tiyyallee nama dura gaafadhee waan hin deebine. Gaafiin tiyyalleen quraana mana arabaati yoo fuudhanii itti qara'an irraanfatanii yoo deemaniin akkam godhan diliin maaltu nurra jira? Quraana sanirraa qara'uun ni taha. Lammaffaa quraana kana fuudhanii mana masgiida rabbii keessa immoo quraana kana mee akkam godhanii diliin maaltu nurra jira isaan nuuf hin kenninee osoo itti qaraanu irraanfanne deemneenii mana sanatti deebi'uun nuuf hin taane mee akkamii gaafiin tiyyi tanuma akka naa deebiftu tan abdiin qaba amma durallee yeroo hedduun gaafadhe naaf hin deebine obboleeyyan kiyya baarakallaa fiik. Numa deebifnelleedha wanni jiru mana namaati quraanaas maaliis hin fuudhina jennee jirra dhoorka laa yajuuz fuudhuun dhoorka quraanaas ta'e shuwaaka shuwaakaa fuudhuun dhoorka jira rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi shuwaaka shuwaakaa waan namaa fuudhuun dhoorka haraam shari'aan dhoorkitee jirti idan tanaafuu wanni kun gartee hedduu gartee salaamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Salaam. Sheekha UK irraa hin bilbilee beekte. Aya. Gaaffii takkaan qaba. Ani beektee mana faamiliitiin galaa jechuun warra biyya kanaa jechuudha. Ayyee. Akkasitti bakka haala jireenyaa kan wajjin jiraatan jira isaan manarraa saree qaban. Saree sana egaa ani firraa hin eegaa beektee waan salaatu jecha. Aya. Shari'aa keenyatti najisaa miidhaa sareen. Laal shari'aa teenyatti wanni jiru dubbii sareerraa saree afaanuma ofirraa eegi qaamni isii waa takka rakkoon qabu. Si galu jira. Yaa qaama siif irraa hin eega garuu harka afaan siif irraa hin eega funyaan si jechuudha. Sa. San booda gizee takka takka aanaa quban qabne faa aanaa mana barnootaa irraa alaa dhufe faa fiigaa dhuftee faana jala zintiiti harkaanii faa boodaa funyaan hin dafee akkana ofirraa qaba harka sana akka huccuutti obbo 7 dhiqa ammoo saabunumaan yoo ofirraa dhiqee irraa. Saabunumaan ofirraa dhiqxa. Saabunumaan ofirraa dhiqxa. Saabunumaan ofirraa dhiqxa. Okay. Okay biyyee ofirraa dhiqa. Akka biraa gammaas gaafiin qaba. Jechuun foon lukkuu biyya sanatti beeytee. Kan islaamaatiif kaafiraatis maashinumaan qalanii ta'a. Ayyee. Akkami foon lukkuu kana kasaanii gizee takka takka namaan nyaataanii. Foon lukkuu wala Awurooppaa qabi, Ameerikaa qabi, wala Awustiraaliyaa qabi, biyya Arabaatti illee qabi, biyya Arabaa kaseentu jira gartee maashinaa qala. Wanni kun haraami. Bakti. Shakkii malee. Maashinaa qalaa wanni maashinni qalu baktiidha. Loon maashinni qaluus baktii. Ulamaa'in fatwaa irraa gootee jirti, irraa dubbattee jirti. Loon itti gallakkisanii mataa keessatti gallakkisanii toosanii bikkuma harkanii morma irraa darban cumatti ajjeesan. Lukkuu fuudhanii rifanii bishaan danfaa keessatti haranii daaraa godhan gartee maashina keessatti haran. Akkas. Anuu eessanii nagaree bar maashina irratti maashinumaa qala biyya hundatti. Akkasi maashinaa qala bismilla jee namni qalu hin jiru. Akkas. Namni gari gari bismilla jaanii nyaachuudha jaanii. Bismilla jaanii nyaachuu baktii jaalam bismilla jaanii nyaatanii. Okay bakka akkasi Odoo beekanii. Akkas ofirraa eeguu qaba namni. Yoo lukkuu nyaanne hin du'u namni ni. Okay foon garuu kaalaala irraa bitan naannuma ta'a mire. Foon alaa bikka alaala irraa bitadhaa bikka gartee sirri qalanirraa. Akkas. Ammas gaafii takkaan qaba yoon sheekha yoo ishee dheerachuu baatte. Nama biraa jirallee ayyee daddafigaa. Ayyee har'uma dhuftee gaafadhu. Mana barnootaa gizeen dhaquu gizeen irraa galuu zuurii fi asrii jidduun gala. Ayyee. Salaata kana ani bakka zuurii waan za'aan xiqqisho za'aa takkaa dabra waan za'aan takka jidduun dabarteef jecha asrumaan eegeetii walirra salaataa oola hogganii. Hin godhin akkas. Hin godhin yoo dandeessee yoo si mijjaawe karaa salaati. Si dandeessu gartee akka galtetti dafii gartee irra guddaa immoo akka dandeessu akka wanni taatti karatti salaatuuf tattaaffii godhi yeroo irratti. Yoo immoo za'aan takka si dabartee mana gizee galtee akka galteetti suurii salaatu qabda asriin hin ga'iniin waliin hin eeginiin. Baay'ee sheekha galatoomaa hedduu galatoomaa sheekha. Jazaakallah. Baay'ee salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ukhtii tiyya akkasitti duuba kitaaba gartee quraanaa mana namaatiin fuudhinaa jenne yoo fuutanoo itti qaraatanoo waan kana gartee waan gootan masgiida deebise amma fuutanii mana arabaatii wala quraanaa wala waan takka hin fuudhinaa. Waan takka hin fuudhinaa. Hatta shuwaaka namaatu gartee shuwaaka shuwaakaatu hin fuudhinaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Kanaafuu wanni alaa kaa eeggadhaa. Sheekha keenya Dr. Liwaa'ul Islaam wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Waalaikum salaam ustaaza. Amin amin wa iyyakum. Sheekha keenya nagayaa fayyaami. Tafaddal. Baga nagayaan dhuftan sheekh. Dhiyaadhu sheekha keenya. Akkas tanaafuu uktii teenya beeyta shari'aan teenya ni dhoorkitee jirti. Warri WhatsApp hin dawwaltan kun. Abbummaan fedheewu Adaraa seeraa. shuwaaka shuwaakaatu gartee mana namaatii fuudhuun Warri WhatsApp haraami. hin dawwaltan. Eeggadhaa. Adaraa eenyu isin hin jenne. Gaafii itti aantu ceenaayyee inshaallah. Obboleessi keenya Yusuf nu Umar nu Umar Yusuf gaafiin inni gaafate hojii wal fakkaatti biyya Faransaay jirra foon nyaannu kaambii tanatti hedduu kanuma akka gartee foon gosa gosa nuuf dhiyaataa foon kana akkatti qalamu hin beekan akkamiin nyaannaadha inni gaafiin inni gaafachaadhaa jira. Wallahi ikhwaani beeyta biitii alaatun mashaquma hedduu rakkoo guddoo kitaaba gartee adwaa'ul bayaan irratti fi ammallee tawdi'ul ahkaam irratti abuluuqaa jechuu ibnu baazii fi. Ulamaa'ii gurguddoo gaafatanii waa'ee gartee warra loon kana gartee dhawee gartee useetuma mataa doochee wanni godhu kana baktii akka inni ta'e fatwaa irraa godhan. Wanni kun dhoorka. Kaan as dhawee asii wanni godha. Sirritti gartee asiin qalamuu qaba gartee halaal ta'uuf. Halaal ta'uuf. Kanaafuu waan kana gartee hedduu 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 namni eeggachuu qaba. Lukkuun gartee qalamu jirtus fuudhanii bishaan danfaa keessatti darban. Sirratti hin cufu ture. Amma gartee bikka adda addaatti hatta Naayiroobii tanatti. Haa kudhanii sanii. Warra tokko tokko gartee sirriitti lukkuu tana warri hoteela sirriitti gartee akka shari'aa qalan qiblatti achi garagalchanii. Saniin gaafadhu. Kanaafuu hedduu halaakaa eeggadhaa waan kana. Dhukuma ta'ettu. Hanga barinumaa bar biyya alaa tanatti halaal miiti jaanii nama kan akka malee soban. Akka malee soban. Kanaafuu eeggadhaa ni beeytan nurra beeytan. Hin sobamina. Anuma naguma nu gaafattan malee nurra beeytan. Waan kun akka inni halaaka ta'e ni beeytan. Haa ta'u immoo beekaatee sheeka kaan gaafattanii deebitanii kaan gaafattanii jidduu takka jidduu sana keessatti gartee ka irra wayyaa barbaada. Haa halaaleessu. Haa halaaleessu ka irra wayyaa barbaada. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin tiyya waa'ee soomana irraayi soomana keessa hancufa yoo liqimsan soomana hin fura. Gaafin lammataa namni soomana keessa sadaqate warra ofirratti sadaqata moo ganda biratti sadaqata tan addaan naa baasa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soomana odoo qabduu hancufa yoo liqimsite numa liqimsite hancufaa rakkoon qabu. Warri walitti qabanii bakka takka liqimsan rakkoo jiru. Bakka takka walitti qabanii. Wallaahi ittiin dhufne hin agarreen. Waan maata lamadaa sadaqaa gartee sadaqaan tun rahima kee yoo taate irra gartee filatamtu sadaqaan ati soomana keessa kanatu miskiinaafis ta'e rahima keetii ta'e miskiina biraatii ta'e kaati irra sadaqattu gartee sowaabumatti harkatta. Sowaabatti harkatta sadaqaan gartee soomana keessa maashaallah. Warri bilbiltan kun nu eeggadhaame. Hayyee sadaqaan nama fiirra sadaqachuu bareeddu jechuudha. Soomanni guyyaan sadaffaa qabnee har'a juma'aadha. Guyyaan juma'aa soomana soomuun hin ta'uu jedhanii na qabanii wanni kun akkamitti ilaalama hiika isaa fi naaf ibsa. Soomanni juma'aa soomuun hin danda'amu moo hin danda'amu? Shaabaanuma kalee kana asittuu nama hedduu nama fursiise jimmaan soomana hin jedhin. Nama hedduu soomana dhiise. Awwalan dura gartee jimmaa kophaa soomanuun hin jirtu shari'atti. Jimmata qofa keessaa kophaa soomanuun hin jiru. Walaa shaabaan ta'e waluma waa takkaa'u illaa kan itti gartee ulamaa'iin jumhuurri irratti irra gartee filatan yoo fakkeenya guyyaa arafaa keessa arafaa guyyaa 9 gartee kan uummanni arafaa achi dhaabbatu nuti as jirru guyyaan 9 san yoo jimmaa ta'e jumhuurri ulamaa'iin ni dandeemaa jiran gartee arafaa jechuudha. Ayyaamul biid fa'aadha yoo irra dhufe isheen. Ayyaamul biid yoo irra dhufe. Guyyaa 13, 14, 15. Guyyaa 14 beektaa yookaan jimmata eegalee sabti itti aansa. Akkasii ni danda'a. Akkasii jumhuurri akkasitti deeman. Wabinuum gartee ulamaa'ii irraa ammaas warri gartee waan kana battan. Kophatti silaa'uu kophatti hadiisaa dhorkee. Kophatti hadiisaa dhorke. Fi hadiisa sabtii. Daraja qabattee guyyaa sana. Assalamu alaikum. Akkas. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Bakka Sheekh Anas nagaa keessanii. Alhamdulillah. Duraan dursee baga akkanatti wanta jechuu keessan akkanatti nama keenya gargaaruu keessan baay'een isin galateeffadha. Jazaa Allahu khairan. Wayyaaka wayyaaka. Aansuudhaan gaafii tokkoon qaba. Gaafiin kunis kan akka isin jettu wanta nama tokko fakkeenyaaf dubartii takka haala nikaa hin ta'in yeroo tokko gaafiin kun yeroo baay'ee irra deebi'amee gaafatamalleedha. Haa ta'u garuu waan nama kanaan maal isin gaafadhe irra deebi'eeti. Dubartii takka haala nikaa hin ta'in akka tufaatitti niyyaa tokko malee walitti yoo dabalaman ammaas ammoo booda haalli ishii irraa natti tolee yookaan ammoo irraa jaaladheetiin akkasi booda nikaa godhachuuf yoo yaalii akkasii godhanii maaltu narra jira maaltu narraa eegamaa kana isin gaafachuudhaaf. Jechuun duraan wal jaalattanii badii walitti dalaydan deebitee nikaa godhachuu feeta akkasiimi. Duraan kaa jaalala akka walitti dhufneeti akkasii wal agarree ittumaanii akka tasaatii walitti dabalamnee turre booda ammoo haala ishee hedduu irraa jaaladheetiin. Fuudhuudhaaf nikaa godhachuudhaaf qalbiin na feetu. Idan duuba beeyta aslan namni kun gartee azaanii laa yankihu illaa zaaniyatan. Namni zinaa godhee dubartii takka zinaa godhe intala zinaa godhe gartee sanuma fuudhaadha. Namni gartee zinaa walitti godhuun haraame. Zinaa walitti godhuun haraame. Eega akkas taate jarri kun gartee adda yaa'ee toobatee isiilleen sheenooytee innilleen sheenawee adda fageessanii jechuudha. Si galee? Akkasitti gartee nikaa godhan malee ummata ifumaa zinaas wali jiru. Usaniituma gartee nikaa wali godhuun badii wali dalaganii kuma fedhani gartee nikaa wal godhachuun hin jirtu shari'aa islaamaa keessa. Kanaafuu jarri adda deemaa adda deemaniiti sigalee adda fagaatanii isiinis toobattee innilleen toobatee sheenawanii isaan lachuu maalumaaf waan san daleena jaanii sheenawanii akkasitti gartee sura keessa jarri kun nikaa walitti godhan jechuu abbaa gaafatanii. Akkas. Tole, baatii hagam irraa turanii ammaas ammoo wanni irraa eegamuu fi wanni irraa barbaachisu maali? Baatii hagam addaan turanii ammaas ammoo telefoonaan hoo yoo walitti bilbilan achii asoo gatoo deebina jedhan kana telefoonaan yoo wal quba qabaatan akkami moo achumaan badanii yoo akka nama wal dura wal hin beekne tokkotti? Telefoonaan wal haasa'uun hin jiru kaa odoo nikaan godhanne telefoona gartee telefoonni gara biraan namaan deema yoo gartee waan gartee akkana akkana toobachuu isii isaan lachuu yoo toobatanii akkana akkana jedhee dubbalee gartee eega adda turan booda ni wal gartee wal fuunaa abbaa keetitti ergadhu eega toobatan booda yoo san ta'e naam akkasi. Ayya jazakallahu khairan. Baatii hagam akka addaan turan hoo ayya. Dhiifama illee isin dheeru. Jechuun baatii ati hanga gartee baatii 2 3 adda fagaatanii. Adda fagaatanii Tole gartee toobaa gama jazakumullahu rabbii khairan. Rabbi jazaa isin haa deebisu. Ayye inshallah. Bakka shaabaana sanitti deebina sheekh. Amma fakkeenyaaf warreen shaabaana soomanu jiran kalee isaaniif guyyaa 3 4tiin ooluu jiran. Kaleessa guyyaa kaleessa ni eegalle lafaa kaasanii jechuudha. Duraan soomanu jiran. Shaabaana Sah, kamisallee soomanan. Kamisallee arbaallee kana soomanaa turan. Jimmata soomanuun hin jiru maqaa jiru kanaan kaleessa warra fure hedduu jira jechuudha. Hin ta'u nuun jaanjanii warra furee jira as keessaa jechuudha. Wanni kun akkam jechuu barbaadeetu obboleeyyan keenyaafis adda haa baatu. Laal wanni jiru warri kun kamisa soomane. Namtichi kamisa soomane jimmaa soomanuu danda'a. Wanni dhorkaan jiru. Jimmatuma lafaa kaasee soomanuu. Jimmatuma lafaa kaasee soomanuutu hin jirre. Akkasii bara hadiisatti wanni jiru. Intaloo gartee soomana gartee kootu nyaadhu ennaan soomana ennaan kalee jimmata. Fuuri ennaan kalee soomantee hin soomanne. Boroo soomanuu feeta fuuri jeen. Kanaafuu addatti gartee soomana jimmaa qofa lafaa kaasuun hin jirtu. Sigilee warri kamisa soomane jimmaatti aansuu danda'a. Ayyee obboleessi keenya Abdurrahmaan Arsii waan jireef hunda gaafii isaa takka laaleen ture guyyaa 7 soomannee furuu ni dandeenya hi shaabaan osoo 15 hin geenye. Ni dandeessa. Hanga feete irraa soomanuu dandeessa. Sunnaadha waan ta'eef Guyyaa 5 irraa soomanii, feetu 6 irraa soomanii, feetu 10 irraa soomanii, feetu 15 soomanii. Akkas. Gabroota Rabbii bilbila nu dhiisa amma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dhiifama wajji sagalee na harkaa bahee oduun dubbatini. Gaafiin kiyya akkana jetti suduuja. Namni qadaarra jirtu amma shaabaanni waan takka beekaa. Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi irra guddaa shaabaana irra guddaa ni soomanaa jette Aishaa ummul mu'miniin. Illaa qaliila waa xiqqoo malee kullii soomana waa xiqqoo malee. Warri ammaan tana gartee ilaa 15 shaabaana gartee gara boodaa qadaa warri irra jiru gartee kafaluu danda'a. Soomanuu danda'a. Shaabaana gara boodaa ammaas warri isniinaa fi kamisa gizee kaan soomanuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf. Saawwii waan kana akkuma suduuja kaanii subhaana rabbiyal aalaa jedhan si'a sadi moo wanni biraa waan qara'amatu jira? Gaafiin kiyya kanuma inshaallah. Namni tokko sujuudu saawii wayita bu'u subhaana rabbil aalaa uma jaagu sadi. Akkuma hoggaataan sujuuda keessa jiru. Akkuma hoggaataan sujuuda keessa jiru. Akkas. Ayyaa. Gaafii itti aanutti tarkaanfanna. Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Gaafii qaba. Gaafiin tiyya waa'ee soomanaa jechuudha. Soomanaa irraayi. Fakkeenyaaf namni tokko ilkaan isaa yeroo qulqulleeffatu maajuunaan jechuudha. Wanni sun hafuura wanta qabuuf wanni sun sooma ni balleessa moo hin balleessu? Waa'ee qaama dhiqachuu irraalee Ramadaana keessa yeroo barbaaddan qaama dhiqachuu hin danda'an jettanii. Gaafiin lammaffaa, dubartoonni ilmaan aadamirraa kan ta'an harmi isaanii wal qixaa miti jedhan. Mee waan kana ifa nu godha, ustaaza keenya. Jazaakallahu khairan, barakallahu fiikum isiniin jenna. Qooda rabbiiti. Wanni jiru shuwaaka soomana keessa namni shuwaaka qabu, wala khuluufu famu saa'imi atyabu inda Allaahi min riihil miski. Ajaa gartee shuwaaka afaanii tana afaan kee gartee soomana keessa ajaatti dhiisuu miti. Afaan nama garii ni ajaawa. Shuwaaka dhoorkuu miti. Shuwaaka yeroo feetetti shuwaakachuu dandeessa. Lawlaa an ashuqqa alaa ummatii la amartuhum inda kulli salaatin bisiwaaki inda kulli salaatin, wa fi riwaayatin inda kulli wudu'in. Idan hadiisni kun mutlaqaa dhoorkuu hin danda'u. Soomanaa fi soomana ala. Soomana wayita qabdu ganama shuwaakachuu dandeessa. Guyyaa keessa asrii irratti shuwaakachuu dandeessa. Kanaafuu khuluufu famii urgaasan sirraa noofu. Si duraa wanni hin godhu jechuu kiyya. Kanaafuu afaan shuwaakkachuun barbaachisaa. Qaama dhiqachuu akka dandeessu sanitti. Taan dubartii gartee aadam harmi isaanii wal qixaa miti. Wal qixaa miti. Dhugaa wanni kun gartee wanni jiru dubartii cufa tagarii harma gurguddattii, tagarii harma xixiqqaattii, tun gartee waan kannaa rabbiiti. Kannaa rabbiiti. Tagarii harmi gurguddaa. Tagarii harmi xixiqqaa. Tagarii harmi gartee deeyisuus ni dhadhaabbata. Tagarii gartee wayita deeyise harmi gartee wayita ilmoon luytu ni ciisa. Kanaafuu akkasii turii dalaguma rabbiiti. Waliin qixxaatu. Uuma waliin qixxaatu. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, barakallahu fiikum. Gaafii qaba. Gaafiin kiyyallee hayni kaafiraa takka yoo narra jiraate akkamitti ofirraa baasuu danda'a? Argee nama sanii kennuu hin danda'u. Yani masalanuu 10 riyaal akkana 20 riyaal yoo ta'e akkamitti mallaqa san ofirraa baasuu danda'a? Tana addaan naa baasa, jazaakumullahu khairan. Wallahi gaa haqa namaa kana eeggachuun barbaachisaa. Kaafira ta'ee, muslima ta'ee, haqni namaa haqa namaati. Yoo gartee gaa kaafirni sadaqaa numa kannata, irrumaa baasi maqaa nama saniitiin, maqaa kaafira saniitiin. Ani achitti maal godhan akkasii, ukti, allahu alam. Bismillaahi, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Baga rabbiin kullima keessanuu guyyaa jum'aa kabajamaa jaalatamaatti isin gahee, ammas torbee torbee hunda keenyaatti nu haa gahu inshaallah. Gaafii qabaa. Gaafiin tiyya akkana jetti: hajjii abbaa manaa malee hin ta'uu jedhanii yookaan abbaa jedhanii, bakka abbaanii fi abbaan manaa nama bira hin jirretti shamarran hedduu waliin ta'anii yoo hajjan hajjiin sun namarraa qeebalama? Lammaffaan gaafiin kiyya, namni tokko obboleessi jalaa yoo armii ta'e, obboleessa mana sanii qaama abbaan mana sanii armii ta'e san seenaniitiin obboleessi isaa mana san seenee waa nyaachuu danda'a? Ijoollee isaa waliin jechuu, ijoollee isaa waliin mana abbaan keessaa armii ta'e san seenee waa nyaachuu danda'a? Gaafiin kiyya kana fakkaatti. Jasaakumallaahi khairan, barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wanni jiru dubartiin gartee walitti heddummaattee hajjii dhaquu haa umraa godhuu, dubartiin kophaa hin deeminidha shari'aan. Yoo abbaan hin jirre, yoo jaarsi hin jirre, yoo obboleessi hin jirre, kophaa deemtee hajjii hin gootu. Tuni waan gartee gariin gartee ulamaa'ii jee, irra guddaan immoo ni didan. Irra guddaan ni didan. Dubartii hedduu walitti qabanii gartee imaamni deemaayanii umraa goosisaa jaanii dubbatanii, gariin ulamaa'iin akkas jaan, walaakin irra guddaan ulamaa'iin ni didanii akkasi. Taan obboleessi jaarsaa odoo jaarsi jiruutu ol seenuu hin danda'u. Odoo jaarsi jiruu gisee jennu, odoo jaarsi jiruu, jaarsi mana hin jirre, obboleessi jaarsaa ol seenee qoonqoo nyaachuu hin danda'u jaartii bira ol seenee, jaartii obboleessaa bira. Lannahu maaliif jennaani, iyyaakum waddukuulu ala nisaa jedhe rasuula islaami. Dubartii irratti ol hin seeninaa. Kaan lafaa ol ka'eeti, afara'eeyta alhamu jeen. Yaa rasuulallah, akkami? Ani gartee jaartii obboleessa kiyyaa bira ol seenuu akkam jennaani alhamu mawtun jeen du'a dhorkaa. Dumaashiidha. Tanaafoo biratti ol seenee nyaachuun hin ta'u. Wayita inni du'ees isiirratti ol hin seenu ijoollee hojii nyaateetuma moggatti yoo nyaatee baafate na'am. Isii biratti ol seenee akkam nagaa fayyaa maarree achumaan nama kanatti gartee hedduu irraa ulfaawee jira. Obboleessi hin jiru obboleessi kiyya haa taa'u kas bira maal qaba ruumii san keessa onni haa taa'u oduma ruumii jaaniiti takkaa fi lamaan gartee magaalaan baddii jechuudha. Li'annahu shari'aan islaamaa sirri beeyti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khaaliqa uume. Aboon jaartii obboleessa kiyyaa jaajaan irraa qaba. Waan hajaatti hin qabu numaan ta'a. Aboon mafaa baasa fiddan yoo jettee kijibdee jirta. Kijibdee jirta. Shayxaanaa waliin nama kaasa. Li'annahu namni jara lama gartee dubraa fi inta dubartii fi gurbaa dhiiraa ka hojii taa'u shayxaanni isaan lameen jidduutti fiishkumaa afuufuu malee nafne beeka. Fiishkaa afuufuu dalagaan isaa. Kanaafuu waan shari'aan dhorkituuf beeka. Haraamii haraami. Waa'ee harmaa san sheeka kanummaan nama tokkootu waliin qixxaatu jedhanii akkamidha? Oo nama tokko waliin qixxaanneedha. Wal qixaa miti tokko irra guddaa. Tokko irra guddaa jenna. Warri qorannoo godhee gaafanna gaa. Warra qabu gaafattan gaa. Isin himaa warri qabdan warri harmii isin irra jiru. Wal qixa moo wal qixaa miti boru qorannoo godhaan boru nu hima. Isaaniif beeka. Qorannoo irra godha. Mizaantanii himtanii ayyaa. Gaafii itti aantu ceenaa. Ka mirgaa irra guddamoo ka bitaati. Adda baasaa isinummaan nu. Tana sheeniin Waan nuti hin beekne nu gaafattan. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazi keenya gaafiin qaba. Gaafiin kiyyallee akka jettu jechuudha. Abba lammoota abbaa kiyyaati abbaa lammaffaarra walitti dacha'an jechuudha. Jalaa ijaabadha. An jalaa ijaabadhe jennaan kalaas na aaranii nu abbeetiin garaagarumti siin qabnu akkami nurraa ijaabatte naan jedhanii mee diliin maaltu narra jira irraa ijaabachuu isaanii kan inni ammoo shari'aan siin fakkadu naan jennaan irraa ijaabadha jechuudha. Akkasii gaafiin tiyya tanuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abba lama warra walitti dhufu si fuudhuu danda'a bara irraa ijaabbadhu. Ayya. Abbaa tokko walitti Ilmi adeera keetiitu gartee ajnabiidha. Kanaafuu irraa ijaabbadhu. Tuni diin beekuu dhabuu irraa wanni gartee kana namni kun mataa ni ta'uuf. Yoo ati waan takka jetteen mataa isaa ni ta'u. Lola keessa jechuudha. Akkamii wanni kana taate? Akkamii kana taate? Suutuma baran. Suutuma baran. Akkuma nama kana gartee aboonni kun akkana. Innamal muuminuuna ikhwaa jee rabbiin. Intala akkanaa fuudhuu dandeessa, takkanaa fuudhuu dandeessa. Dafanii gartee mataa isaanii bikka gartee adawwummaa irra geessan. Waadaa baaxilu laa asla lahu. Baaxila wanni kanaa. Jaalatanuu jibbanuus innamal muuminuuna ikhwaa jee rabbiin. Rabbi irra hin beeynu nuti. Ajnabiyya walitti nu diinomsuudha deeman jedhanii beektaa warra yoo ilmaan adeeranii isin wal eeggadha akkan akkas jetteen. Ilmaan adeeranii jaanii mana tokko hojii galchanii taaba fidan. Taaba. Ablee isin rahimaan ciru yaatanii tanan dhageenyu isin jaabar. Ablee rahimaa akkam ciran? Addama ciru yaatan jaa. Rahimaa harfaan gartee daaraa ol godhan hin jirtu wanni akkasii. Wanni akkasiin daleet. Harfaan hawwa gaddiisa. Amaaranyaan akkasiin dalagu asitti. Ayyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza gaafii qaba. Gaafiin tiyyallee akkanatti bakki ani dalagaa jiru kan fakkeenyaaf Libaanoosiin keessatti jara beenxee bira dalagaa jira. Jarri beenxee kun ijoollee Suuriyaa kan walitti guuranii barsiisan madarasaa jechuudha. Akka riddeetatitti barsiisan kararraa guuranii. Ani madarasaa san hojjedha. Birriin sun naaf halaalamu haraama yoo sadaqadhe naaf geetti moo naaf hin geettu. Ammas immoo nyaata tokko tokko nyaanna. Kaafteeriyaa nyaanna. Foon minaaminas hin qaba. An garuu bismillah jedhee nyaadha. Isaan itti tsallaanii nyaatanii an bismillah jedhee nyaadha. Wanni kun anaaf haraama moo halaalaa nasiha maal naa dhaamtanii wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Libanos biyya Habashaa. Uktii teenya Libaanoo beekuma feete jiraadhu haa ta'u immoo wanni ati gartee bikka ati isaan bira dalaydu warri kun ijoollee gartee wali qabanii pheenxonni kun ijoollee Sooriyaa wali qabanii barsiisan. Ati wanni ati dalaydu maali? Wanni ati dalaydu mana xarayda moo wanni ati gootu maali? Takka sani. Ta lamadaa nyaata gartee dhufu foon isaanii dhufu ati bismillah jettee wanni nyaattuuf hin jiru yoo foon dhabde gartee humaan taatu hin nyaatin. Hin nyaatin. Jarri beektaa. Waan si nyaachisan hin Waan beektu. ajaa'ibaa irraa sheekha beenteen beektaa. Hedduu rabbi Fedhan foon poorkii ta'uu malaa isiin irraa hin beektu. Rabbi sodaannattee inuma wanta kan galtuma beenteen harka siitiin yoo rabbiin ajjeese malee. Akkas. Waan ifiin du'e qofa nyaatti beenteen amala siirraa. Ifii siitii kanaattee dhiiga gadi hin naqxu. Waaqayyoon hin dhiisu jedhanii ablee fudhataniitu waan lubbuu qabu lubbuu qalanii baasanii moo. Girgirii balaa biraan nu bojanii hinuman qalan. Akkas akka wanniiti bar, ammallee akka wanniiti. Ammaas namni Oromoodha, Oromoo kiristaanaa, Phaaphaasa yoo ta'e, foon inni qale hin nyaatan. Akkuma Qamar Husseen jee, Qamar Husseen ka baayibilaa keenya kana, Rabbi bikka jirutti nageetti haa ta'u. Nama Oromoo ka gartee qeensichi gartee biraa, saba biraa, Amaara yoo ta'e, Yoo abbu torba. Qeensichi Oromoo kun yoo qale, qeensichi kun qalee foon nyaadhaa yoo jeen, kadidee jira. Irraa hin jaan. Kanaafuu siyaasaa guddoo keessa jira. Siyaasaa guddoo keessa jira. Waan kana hedduu Qamarii irraa dubbate. Qamar, maashaallah, Rabbi umrii haa dheeressu, akka malee waan kana irraa dubbatee jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba, gaafiin tiyya akkanatti. Mee ustaaza, ammallee du'aayin gaafachuu barbaade, madurallee gaafadhe. Du'aayii lubbuu haada kuttee natti hima. Lubbuu haada kuttee ta salaata irrattis qaban namaan qabamne tana, mee du'aayin kan namte moo Rasuula keenya irraa dhufte moo hin dhufne jechuun hin gaafadha. Lubbuma akkanumatti namaaf harka keessa dhumu diddee ceceetu tana, akkana shayxaana irraa taatu, waa lubbuu shayxaana taatu ifiiba akkasi, du'aa akkasii illee natti himaa. Jazaakallahu khairan isinin jaa. Wanni sitti himnu, uktii teenya, lubbuu gartee haada kuttee deemtu, ta gartee salaata dhiiftee danqaraa keessa deemuu fi zinuma godhuu fi badii adda addaa gootu, dawaan isii kitaaba Rabbiiti. Hadiisa Rasuulaati dawaan biraan jiru. Dawaan as garagalanii ulamaa'ii gartee ifii jala deemu, darsii ulamaa'ii jala hordofu, sheekootii hordofu, warra waa barsiisu jala deemu kana. Lubbuun dawaan gartee lubbuu haada kuttee, ta faayidaa dhabdee salaata dhiiftee salaata burreessitu, ta faayidaa dhabde, hadiisaa Quraana dawaan isii. Du'aayin addatti isii dhufte hin jirtu. Du'aayin addatti dhufteef hin jirtu. Tanaafuu namni kun lakkuma gartee kitaaba Rabbii irraa, hadiisa Rasuulaa irraa, diin irraa fagaatuun salaata burreessa. Warri salaata burreessuu ture cufti gaafa sheekottii isaanii hordofan, ulamaa'ii isaanii hordofanii jala deeman, salaata isaanii sirriitti gartee jala deemanii jechuudha. Salaata isaanii sirrii salaatan. Maaliif? Guyyaarraa imaanni ida'amaa fi deema. الإيمان يزيد وينقص على عقيدة أهل السنة والجماعة. Imaanni ni ida'a, ni hir'isa, ni hir'ata. Gaafa mirrata, gaafa namni kun bika kheyrii irraa fagaatee wallee caqasuu, muuziqaa cafaquu, dhaggeeffachuu, taa'eetuma waree tumuu, kuni imaana hir'isaa deema. Yoommoo dhufee sheekottii caqasan, muhaadaraa caqasan, tafsiira caqasan, ilmi yoo baratan, imaanni ida'amaa deema. Wayta kana duuba sirritti haada kutuu dhiisi, nagayaan teeysa. Du'aayin biraa hin jirtu. Nuti warra suufiitii miti, khuraafaataa miti, du'aayin tana godhatanii jedhanii waan barcaas irraa fudhannuu miti. As deebii, kitaaba Rabbii baradhu, hadiisa Rabbii baradhu, hadiisa Rasuulaa baradhu, salawaatu Rabbii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustaazii, gaafii qaba. Gaafin ta'ellee akkana jettu. Ustaaz, haadha fi abbaan kiyya heerumii guutee jaaladhu naan jedha. Nan nama maatiin kiyya naa jaalate kana hin jaalanne, itti heerumuu hin fedhu. Maalinnatii isaa hin beeku. Maatii kiyya garuu namichi na jaalates maatii kiyya beeka malee ana nan beeku. Ani maalinnatii isaa hin beeku. Ani waan maatiin kiyya naa jaalate kana itti seenuu hin barbaadu, heerumuu hin barbaadu. Tokkoffaa, namichi kun ka jiru biyya biraa, ani ka jiru biyya biraati. Isa lammataa immoo an karoora qaba. Yaada kiyya osoo galmaan hin gaatin heerumuu hin barbaadu. Maatiin kiyya ammootu laazima nama kanatti heerumuu qabda, yoo nama kana sin jaalatin ani akka intala tiyya taate natti hin galle naan jedhan maatiin kiyya jechuudha. Mee maal ta'uu qaban, ustaazi? Laazima dirqama heerumuu qabu, waan hin jaalanne tokkotti ani ka maatiin kiyya naa jaalanitti heerumuu qaba moo ka ofii kiyyaa jaaladhetti itti heerumuu qaba? Innaa akkasitti deebinaa deebisaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum. Jazaakillaa kheer jazaa. Gaafii bareedduu gaafattee, ukti teenyaa. Dubartiin takka nama ifii jaalattee heerumti moo abbaa haadhaa fi abbaan jaalatan? Dura wanni namni haadha abbaan jaalatan kun, miciyyoon tun yoon jaalanne, namni kun nama gartee salaatuus ta'e, nama dalagatu yoo ta'e, miciyyoon tun hin jaalatin dirquu hin danda'an. Nama isiin hin jaalanne bultii tana namni isii hojii gartee mana kana bulu hin jiru. Isii nama isii ta'e, nama jaalattu gartee heerumuu qabdi. Namni isiin jaalattu kun immoo nama gartee ibaadaa qabu, nama salaatu, nama adaba qabu ta'uu qaba. Ka warri gartee jaalateef kana, gurbaa salaatu ka warri jaalateef dhiiftee, mujrima immoo gartee danqaraa keessa deemu kan salaanneen jaaladha jette, warrillee inni kaan godhu. Tana beekaa dubartiin. Tana alatti nama isin hin jaalanne haadha abbaan keessan dirqiin isin kennuun hin jirtu shari'aa Islaamaa keessa. Abadan laa yajuus. Hin dandeyan. Dirqiidhaan nama kannuun hin jirtu. Intaloo gartee Rasuula dhuftee salawaatu rabbi islaamu alayhi abbaan kiyya dirqiin na kanne jennaan deem jalaa jeen Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi hayi jette miciyyoon. Hangan takka gartee dubartiin mirga qabdi ee jennaan amma jalattiin deebi'aa jetteen egaa mirga gartee waan abbaan kiyya jiru ammaniin godhaa jetteen hangan takka yoo gartee islaamummaa keessatti dubartiin mirga qabaatte. Tanaafoo dubartiin nama hin beeyne nama hin beeyne inni immoo warra isaanii beeka haadhaa fi abbaa beeka isiin mucaa kana hin beeytu agartee hin beeytu akhlaaqa irraa hin beeytu waa takka irraa hin beeytu nama isiin hin jaalanne dirqiin kannuun hin jiru uktii teenyaa dirqiidhaan nama ati hin feene hin heerumin kaayoo tiyyan guuttanne yoo jette kaayoo tee immoo naamusaan ka nama biraan janajjanne ka waa takka wanni hin jenne kaayoo tee guuttadhu adabaan yoo immoo kaayoo tiyya waa janajjanaatiin kaayoo tiyya guuttadhe yoo jette baaxila baaxila janjanaa gartee dhiira adda addaa dubbisaa zinaa godhaatiin kaayoo tiyya galmaan ga'e yoo jettee aadaa baaxilu laa asla lahu dhorkaa tana alatti wayta haadha abbaan kee heerum yoo siin jaan yoo namni san nama nagayaa nama ati jaalattu ta'e firraa heerum taa'uun maal sii gooti akkas sanii alatti immoo badii dalagaa kaayootiyyaan bikkaan gayaan haraamii laa yajuus akkas. Bilaazireeta jettaniin sibiila tumatanii harkaa fi kana ilkee kaatan kana ilkee tolfachuudhaaf yoo uffatan maal qabaa jenshee. Sibiila kam? Namni kun waliin laaga dubbii. Sibiila ilkee tumatanii yoo. Sibiila ilkee diriirsuuf itti kaayatan san baranii isa. San yoo ilkeen gartee xiqqoo as baate yoo isin as baate akkasitti yoo diriirsanumaa diriirsuudhaaf fikkaayanii hidhanii jechuudha eegas booda ofirraa baasan. Eegas booda ofirraa baasan. Lanna'uu ilkeen Salaamu alaikum ilkeen siira. warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba. Gaafiin kiyya akkana jetti. Dubartiin takka ilmoo garaa irraa ofirraa baasuun diliidha jettanii nu barsiistanii turtani. Dubartiin yoo ilmoo ruhiin itti afuufamte ofirraa baafte tooba'aa fi Hello. Waalaikum salaam warahmatullah. Nagaa nagaa. Asalaamu alaikum. Hin galle. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Itti jira. Wayi baatee dhufte? Wallahi. Maaliif? Ayyee gaafadhu ayyee. Maal jette? Wayi wayi saamana deette. Bilbila keessa yeroo baay'ee argadhu karaa himuutti illee karaa wanti itti argadhu yeroo baay'ee jechuudha. Ayyee Kanaafuu isin gaafachuu barbaade. Gaafadhu ayyee. Gaaffiin xiyyaa waa'ee jaarsaati jechuudha. Yoo ammoo wanta sirraattan sagalee fi Waa'ee jaarsaa yoo dheereessutti hin dheereessin gaa dubbii jaarsaa tan. Ayyee. Ah. Sa'aan numa deemte numa deemte. Ni deemma. Jechuun bikkuma takkatti sadeenis siike siin jee. In salaatu odoo gurbaan salaanne odoo beeytu maa heerumtire maa heerumtaati in salaatu. Isinin gahee jedha sirundaani kunoo nurra dhufee ji'i ramadaani alhamdulillahi galata rahmaani ji'a isa keessa buufame qur'aanni ka keessa ergamaan nabiyyal hudaani ka keessa addaan bahee dharaa fi dhugaani kunoo nurra fidee gooftichi guddaani ji'a isa keessa hidhamu sheyxaanni ka keessa cufamu yaa akii azaabni ka keessa banamu jabaadhu jannanni Kaleessa galgala amma kan inni siif. Rahmanni ka awsati isaa magfiraa rahmaani ka aakira isaa hataqamu namni yeroo kana rafuu ni jabaata gamni. Sadeenis siike siin jee. Hirribni afaansaa qur'aanaa waqfir lana waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر Yoo gaa لنا siike yoo jee gaa siike. الله يا Akkas. الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا الحمد لله. Meeqi gootu. Kaardii itti naqadhuuti mabruukun gurruu jaa. Mabruukii mi kabiraati mee waan daarektii qacooloo dawwal. Mabruukun cinqii nu kaaye gurrollee nu dhukkubse waliyaa. Waa takka ee gurgur jaa sirritti akka haasoynu akkas godhi insha Allah. Ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan falaysa lillaahi fi an yadaa xa'aamaa beelaa dheebuu malee kasaaraa Hayyee obboleeyyan keenya insha Allahu ta'ala sagantaa teenya har'aaf asirra dhaabna yoo jiraanne deebinee wal agarra har'aaf asumaan nagaa dhaammanne nagaan nu tura warra waan dhageessu waan baratee itti hojjetee milkaa'u rabbiin hunda keenyaa nu haa godhu isiniin jecha wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu ilaa liqaa'in aakhar jiraa nu deebinee boru sa'a tana wal agarra har'aaf asumaan nagaa dhaammanna. Ay, nagayatti.